نين قال جلقبي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إجا بليان هرواهي أن يما كريستوس يوكاهو نبي الله عيسى عليه السلام نقف رحمن ربي سر هجراته كان نتدب نودا جچار برسيس السلام ما كيست نبي الله عيسى عليه السلام ملكته ولمان حلالتي رب سبحانه وتعالى قرآن سورة العمران سورة صدفة آية أموتي أفرتمشان الرتي إذا قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة من اسمه المسيح عيسى وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا محمد ارجما كنيا يرو ملائكون أموتيو جتو مريم إذا يرو جتو ياددو جدي ربنا أموتيو سيجمعي سوداف جرا جدي دبي أموتيو ربي براته هنجتشار مكان إسا أموتيو المسيح عيسى كنتي الدنيا في آخرتي كبجما كسمة أموتيو آخرتي ورا ربي تليه فمير أموتيو كنتي جتشورا دبي سبراته جتشون كان أموتيو دبي ربي سبحانه وتعالى أبا ملك أن أرجمونا جتشار نبي جتشكون أموتي ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين دائما ما كيست أموتيو كان إني نما دبسو أكسمة أموتيو ومن الصالحين والروتن جاري أموتيو كان إني تهت ننجرو جتشار ربي سبحانه وتعالى إيسان أموتي يرو أموتي أرجع مما جهت أموتي ورب جاري المان إسرائيل كاين أرجعت ننجرو جتشار قرآن سورة العمران سورة صدفة تفتمي سجلرتي ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم رب سبحانه وتعالى قال المان إسرائيل أرجع ما إسحاقولاجد المان إسرائيل كفاف أموتي كاين أرجع جتشار أني قد جئتكم بآية من ربكم أنا أموتي ملتون أرجع مما يا ربي يا رموي سنين تنو فراجد أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير أنا أموتي سنين كرور سراجد فكاتي هلاتي فأنفق فيه دوب سني كارورسيتين نموتيو دوب سني كارورسيتين أشيكي ستني وافوفا كن أموتيو معجزة رب سبحانه وتعالى أكن إرجمات وكن أموتيو نبيته كان يساف كنيت ننجرو جتشاد نبي الله عيسى عليه السلام يرود فتي تكا أموتيو نواكس تكنا جبرا جديتين حمدك جتشاد قرآن مسورة العمران سورة صدفة آية أموتيو شنتمي تكو كان رتمال جديتين الله فكه ربي ويروران فيمو إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم اللهين حكا جبرا ماتي وما كيا في وما سني فاعبدوه اسم قف جبرا هذا صراط مستقيم الله وما كيا فيك سنجبرون كوني كرا دريرا دا جديتين رب سبحانه وتعالى أكسيتيرانو فهم التجراج جورا قرآن سورة العمران سورة صدفات شنتمي دا مرتي ور نبي الله عيسى تمانية في كسمة سموت نبي الله عيسى يكاهو يسوع كريستوس مسلم أكتا رب سبحانه وتعالى كان إني لفنو كاهو جتال فلما أحس عيسى منهم الكفر يروم موت عيسى عيسى نرى بكيت ننجد ور حواريوت الترك من سنرى قال من أنصاري إلى الله إن أنتم ستون ور من إسلام ما دفتم سجدت رب سبحانه وتعالى رنوا في متجريتان قال الحواريون نحن أنصار الله حواريون ور نبي الله عيسى تمانا موت مالجن كتم سيتو ترى الإسلام كان تمسودا آمنا بالله الله تمنيت ننجرا واشهد بأننا مسلمون نتي مسلموت تو إسام موتيو رجانو في بجدانيتنين حلقة ندبتنيتنين كإسان جراني جتان رب سبحانه وتعالى ومما كيستي عيسى يروى موتيو لفنوكاو نبي الله آدم كان إني فكيستي ننجرو جتان مالي في جنان رب سبحانه وتعالى نبي الله آدم بيجي رأومتنين تيجنين أكبر موتيو آدم تيتين كإن أرجمتنين ننجرو جتان نبي الله عيسى عليه السلام أبا ملي موتيو مريم الرجل كن جدون أموتك إن أمتنا نجرو جتشارا إمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى مرجنا دين دبتا إن عيسى ليس بكلمة كن بل صار عيسى بكلمة كن إيسان دبيكن إيسان وسوهنتان دبيكن إيسانين أرجمت جراجدا رجان كان القرآن سورة العمران سورة صدفات شنتمي سجل رتي إنما مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون فكين عيسى لا وما كيستي أكفكين آدم يجد ربنا آدم بيجي أمتنين أتشبودة تيجديني أتشبودا موتي أهدمين تهجتشان سو كان في نبي الله عيسى عليه السلام حالا كان إنه مميت نجرو جتشان رب سبحانه وتعالى قرآن سورة نساء سورة فرفاعة البافي ترباتي متقرتي يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق يا أبوتي كتاب يهودا في نصارى أمنتا كيساتي دانغا هندبرينا الله الرتي لغام ليه هندبتنا إنما المسيح عيسى بن مريم لغمت عيسى علم مريم سبب ربنا موتي علم مريم جديتني هندبتي إساتو أبا ملي أركميتني وانجروف جتال رسول الله إرقما الله تي عيسى نموتي وقامتي إرقما الله تي ملي وكلمة ألقاه إلى مريم وروح منه دبي ربنا موتي غرا مريم دربدا روحي وما إسا الراتاتي كان جتشون دبي ربي تين كلمة ربي تين كان
إتنين أرجمت ننجرو جتشال وروح من جتشو روحي رب سبحانه وتعالى إتين أمت أممتو كان أموتو غرا مريمتي أفوفت ننجرو جتشال فآمنوا بالله دوب الله تمنا ورسوله أرجما يسنتي سمنا ولا تقولوا ثلاثة سدي هنجدنا ربي أبا المفروض كل أنجر مسن هنجدنا انتهوا خير لكم سنتو يسنيف جالا إرادوغما إنما الله إله واحد الله إنها كان جبرماتك سبحانه ويكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفاه بالله شهيدا ربي المغرج إرامتي كل آية ننجرة وانت دجي في سماواتك يساموتي يسافي جليت ربي سبحانه وتعالى لا فكاهت ننجر قرآن سورة نساء سورة فرفات تربات ملا مرتي سموتي عيسى لن يستكف المسيح أن يكون عبدا لله عيسى قبرت ربي تو موتي هم بلفو جليت ربي سبحانه وتعالى حال كان إني لا فكاهت ننجرو جتشال سو نبي الله عيسى عليه السلام كان إني أموت تهيت ننجرو قبرت ربي في كسمة سموتي أرجما ربي جت أموتي وروح منه جديتني ندبت روحي وما يسار راتات جتون أكم ربي سبحانه وتعالى قرآن سورة سجدا آية سجل كيستي وهي نبي الله عادم دبتت فإذا سويت ونفقت فيه من روحي فقولوا له ساجدين يرى موتي آدمين وماتني والكت سجد إذا كيستي أفوفجد روحي وممتوتاتي فقولوا له ساجدين أجبود موتي ملايكون إساف سجودان جديتني ندبت فآدم قد نفق الله فيه الروح جدي كتاب موت فتح الأحكام في نبي الله عيسى عليه السلام عبد الله بن جبريل وروبر رسمال جداني تنين دبتني ربنا آدمين أموتي وميكي سافو أكسمس أموتي عيسى روحي وممتوته كيستي أفوفي وروح منه جديك النبتي كنا موتي هذا يسمى إضافة التشريف إضافة تشريفا كان جداميتين كإني بكم موتي من جرو جتان سو كان أفو نبي الله عيسى عليه السلام كان إن موتي بكم قرآن كيستي مالني قبل ربي في نبي جدان ربي سبحانه وتعالى قرآن سورة مريم سورة صدفات سد مردي قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا يسمى الجديتين دبت ربي يرورانو فيمو أني قبل ربي كتاب جلجل منافق نيتين وجعلني نبيا نبينا تاسيسيت ننجر جديتين ندبت نبي الله عيسى عليه السلام عبادة كذا لقمت ربي سبحانه وتعالى تصدمي تقرتي وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا بركة فما تاسيسيت ننجر جديتين ندبت هنگ لفرجرون وأوصاني بالصلاة سجد فكنا موتي صلاتي نكسم سموتي حواسك يا واي صلاة برتي سنة لاميت ننجراي والزكاة زكاة سنة لاميت ننجراي هذا عبادة مالية جدا ننجر على زكاة جدا عبادة موتيو كبين ينقرن كيسا زكاني سيتو ما دمت حيا حالا موتيو جروتا ينجتشان وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا هانتيا في سموتي تولولا نتاسي ربي بونا في أكسم سموتي حنغان نتاسي نجا نبي الله عيسى عليه السلام أكسم سموتي أمة مسلمة برتي كبجما نبي كبجما في أكسم سموتي قبري ربي كبجما كربين أمة إسرائيل قفا فرجيتان ربي سبحانه وتعالى قرأ سورة مريم سورة كل سجلفات سدمش نرتي ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا إنما يقول له كن فيكون ربي نلمه تاسفني قل الله الدنجر ربي نلمه تاسفة يرى أمري وهي مرتسو إني جتشو كفا إني سموتيو تهيتني نموتيو كان إني أرجمونا جتشار نبي الله عيسى كم قرآن سورة موتيو على مرة سورة سدفة كسيس إهمتي روبرتيس وإن الله ربي وربكم فاعبدوه الله إنها كان جبر ماتي وما كيا في وما كسن إيسا كوفا جبرون كرا دريرا لا جليتين كان ندبس ربي سبحانه وتعالى قرآن سورة مايدا سورة شنفات كل تربرتي مريم جبر ما دور جبر ربتي كفرني تنجراني قل من الله شيء أجر يا محمد جرين إن نمنها عن نورفتو يا ربي نموتيو المسيح عيسى كان حلاكم بني إن نمني ربنا عيسى ربنا سرقو إن وأمه حكس ما سموتيو حديثا سمويو حلاكم بني إن نمني رب ومن في الأرض جميعا أكس ما سموتيو وانت دتشيكي سجرهم ديو حلاكم بعده برباده إن نمني ربنا موتيو سبحانه وتعالى إرادو بجتشالا كامسا كنافيو نبي الله عيسى نمني واقع جداني نموني سنموتيو ربي تكفراني تنجراني جتشان نبي الله عيسى سورة مايدا سورة شنفات كل جهرتي يرو ربي نموت جدو يا دلو يا عيسى إلى مريم جل ربي سبحانه وتعالى سلا ستون تاسفا لا جدني جبرما أنا في حالكية رب عيسى نموت مالين قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق ربك يا تقول كل ويتي نجرا أني وان نجنا فنتان هندب الرجل إن كنت قلته فقد علمت يا ربي يا نبوا موت جرى كان النواقص جدنا تني بيت تعلم ما بنفسي ولا أعلم ما في نفسك والبوك يا كيس جراتني بيت أنا موت بكم
إنك أنت العلام الغيوب يا ربي أتكنا موتي بك وأنا مرة فقاتو تجديتني رب سبحانه وتعالى حالك أنا موتي كان إنه في متجرو جتال رب سبحانه وتعالى ما جديتني إنه فيما قرآن موتي قرآن سورة مايدة سورة شنفة آية موتي تربة مشان الربي ما المصيب من ابن مريم إلا رسول قد خالت من قبله الرسل إنسان إلما مريم سلته تنجرا إرقمتوتا إرقما كيسا إرقمتوني أسندرا دبر مليته تنجرا وأمه صديقة هاتي إسا موتي دبتو كتات كان يأكلان الطعام أكسما موتي نياتا كنياتا كي انظر كيف نبين الآيات ثم انظر أن يفكون دوب رب سبحانه وتعالى ما كان وميتني أكمت موتي أكسان غلقران مي موتي يولالي جديتني رب سبحانه وتعالى حالا كان في ميتن جروجتا رسول صلى الله عليه وسلم حديث مشات المصباح كتابتكم فحديث ديدا مشان الرتمال جلاني من شهد الله إله إلا الله وحده لا شريك له أن محمدا عبده ورسوله نمني أموت يراجع كان جبرمان الله مله جرو جديتني أقسم سموت شريك لتكسام جرو جدي نمني راجع وأن محمدا عبده ورسوله محمد الجمار ربي تجبر ربي تجديتني نمني راجع وأن عيسى عبد الله ورسوله عيسى نموت جبر ربي ترجمار ربي تجدي نمني راجع وكلمة والقاه إلى مريم وروح من دبي ربي تين ومروحي ومرب الراتات تجدي نمني راجع رقابة أكسم سموت رب سبحانه وتعالى جنة سجدني تنين دبتني جتال نبي الله عيسى كموتي إسلام أمتي نبي جاب جماعة في أكسم سموت خبر جبرتشا خبر جماعة رسول صلى الله عليه وسلم حديث موتي مشكات بالنسبة حديث موتي شنت متر بفا حديث كمشاني في يبتر بافي دي دم إلى مرة مال جدني أنا أول الناس بعيسى بن مريم أنا موتي رنما موتي عيسى بن مريم إنت أنو تجدني تين كيسان دبته دنيا في آخرة تسجدن الأنبياء خاتم من العلات نبينا موتي أكل ما مسانو تجدني تين دبته أمهاتهم شتى ودينهم واحد هاتي ساني غرغرة أباني ساني دين أمانتاني ساني أموتي تكويرة هاتي ساني غرغرة جتشوم من جناني اتين بلمان نبيوتا أموتي غرغر نبي محمد صلى الله عليه وسلم انتم بالمان نساني قرآن يوتم نبي الله عيسى عليه السلام انتم بالمان نساء انجيل يوكتوتاتي نبي الله موسى موتي تورات كانت يو موتي غرغر ملي ودينهم واحد امنتان نساني تكو وليس بيننا نبي جدو كياتي في جدو نبي الله عيسى نبي تكو هنجرو جديتين حالكنا كان ان نبي محمد صلى الله عليه وسلم حديث كيسن في منجتشا سواء كانتي نبي الله عيسى امنتي نساء أمنتي نبيوته هنداتي سنيس أموتيو أمنتي إسلام ما تجتر نبي الله عيسى عليه السلام أكرس صلى الله عليه وسلم حديث أموتيو أم حنيران وداسي مسند الإمام أحمد مجلد لما فحديث بفري في أموتيو جهرة ودسني تمال جري نبيون أموتيو ilma masanuti jed amantan isani ammoti tokko ani jalqaba nama ammoti Isa ilma Maryam kanatti an jiddu yaafi jiddu isa ammoti nabiyyin tokko hinjiru jedhaniiti nin dubbatan gaafa nabiyalla Isa nufu jedhan fayadqu saliba akasmas ammoti fannoni caccabsa jedhan wayaqtulul kinzira wayad'ul jizya akasmas ammoti karkaroni ajjesa akasmas ammoti gibirani ka wayad'u an-nasa ila al-islam ilma nama ammoti gar islamummati wa ma jananiiti min rasul sallallahu alaihi wasallam halakana nufi maniti wa الله في زمانه زمن موت نبي الله عيسى بيلفات رسنتي ربني حلاك الملل كلها إلا الإسلام آمنتاهم لي إسلام ما ملل فرب السجد ويهلك الله في زمانه المسيح الدجال مسيح الدجال إلا زمن سنة موتني حلاك جل رب سبحانه وتعالى اتني موت نجيني موت بيلفا كان الربوة ويلعب السبيان بالحياة حتى بردلتني هم جولين تكون sagaleen kun jirami hamma ijoolleen xixiqqoon ammootiyyuu taphattutti jedhan waan isaan wajjin miidhurraa jechaadha. Fayamkusu 40 sanatan achi booda ammootiyyuu waggaa 40 eessa tura waggaa 40 kan inni turu biyya lafaa kanarra jechaadha yeroo deebiitiin dhufu jechaadha. Summa yutawaffaa erga sanii ammootiyyuu ندوا جتان ويصلى عليه المسلمون مسلمون يموت يمال غداني يسرت صلاه نجدتين كان دبتين نجرو جتان سو مالي فموت مسلمون يسر صلاه جنان وان يموت نبي مسلمات في جرو جتان يرو تك دقيقه موت تكتي هنگ كبكن رت موت
وانجيلا كيسا حسين وجتشان نبي الله عيسى عليه السلام كان إن موتيو تريت إن جدو مال إن جنانين إنس نب أكام موتيو وانجيلا رتي يسوع كريستوس نما كوفا موتيو كان إن تي كان إن موتيو واقع هنتيني جتشان رجع كان حلالو وانجيلا لوكاس بكون ناتو كلاكوسا موتيو سدومي تكرتي كنو هنو الفوفتا إلمان نديسا مكا عيسى يسوع جدي تني مغاسي جدي تني لبد إيجا كموتيو كولفايت إن موتيو دالا تكوني كمكان عيسى يسوع جدامو يسوع كريستوس موتيو كان نما تيه جتشان هما كان موتو كاتي ترغتو وانجيلا لوكاس بكون ناتو كلاكوسا سدومي تكو جتشادا إرجساني إنما يو لوكاس رت موتيو تكفتني مالتو جرا Gay. Gay. Kuno dai kalal. أي Okay. Okay. Obsa keessaniif guddaa baay'ee galatooma. Mata dureen marii kennaa daqiiqaas nama mul'isiiti. Garagalchuu dandeetta. Ibnu daqiiqaa nama mul'isi. Ibnu. Thank you. Akkasin nama mul'isi. Baay'ee galatoomi. Qoy. Waa qopheeffadha. Sorry. Ishee. Daqiiqa xiqqoo waatu wal jibanna jala dhufee isa banuufi. Ishee. Amma on good. Jalqabsiisee binu. Okay, thank you. Obsa keessaniif guddaa baay'ee galatooma obboloonni warri kiristaanaa illee warri musliimaa illee jechuudha. I think dubbii baay'ee xiqqoo in ariifatte namoonni dhagaan turre waan ta'eef. Mata dureen marii kennaa waa'ee Yesuus Kiristoos isa macaafa qulqulluuti malee waa'ee isaati miti. Waa'een isaatiif waa'een Yesuusii waan garagaraati. Kanaan dura illee mari'ataa turreerra marii kanaan dura turreerratti illee obboloota wajjin kaasaa turreerra yaadatta ta'e jechuudha. Okay, kanaaf mata duree garagaraatu dhiyaate san akka yaadaatti naa qabadhu. Lammaffaa tuqaa amma quraana irraa kaaftee fi hadiisa irraa booda irra kaafte dhumarra gaafisa gaafadha waan ta'eef akka yaadaatti naa qabadhu. Akka yaadaatti naa qabadhu. Akka macaafa qulqulluutitti yaada ammata gammaa dubbatte kana hundumaa waan takka lamaan tuqee bira darbaa waan takka lamaan tuqee bira darbaa. Macaafni qulqulluun ergaa Yohaannis isa tokkoffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 22 irratti akkas jedha tariitii ala asirratti mul'isuudhaaf yaala. Okay, anyway akkanumatti haa ta'u. Eeshi akkana jedha laalame yoo isin mul'ata ta'eefi eesuma Yesuus kun Kiristoos yookiis masicha ta'uusaa ganu malee sobduun eenyuree jedha. Mormituun Kiristoosii inni abbaa fi ilma ganu isa kana jedha. Waliigalatti barnoonni quraana irraa haga ammaatti dhiyeessite barnoota mormituu Kiristoosiiti waan ta'eef isa Kiristoos macaafa qulqulluu deeggaruu hin taane mormituu barnoota mormituu Kiristoosiiti jechuudha. Ergaa Yohaannis tokkoffaa boqonnaa 2 lakkoofsa lakkoofsa 22 booddee guddisaan dhiyeessa ammaa fi kanuma waan jedha. Okay, mata dureen keenya kan guyyaa irraa Yesuus Kiristoos eenyu ka jedhudha. Mata dureen keenya kan guyyaa irraa Yesuus Kiristoos eenyu ka jedhudha. Isa kana rogatti akka yaadannaa qabattan barbaada. Okay. I think hin mul'atu natti fakkaata. Okay. Anyway. Mul'ata obboloota koo barreeffamni. Okay. Yaa isinii dubbisaa deema. Tole yaadannaa qabadhaa yoo isinii mul'ataa hin jiraannee fi haga naa danda'ameen. Okay. Hin mul'ata yoo ta'ee fi akkasii yaadannaa qabataa deema. Okay, ergaa Yohaannis mata dureen kennaa Kiristoos Yesuus eenyu ka jedhudha. Yesuus Kiristoos eenyu ka jedhudha. Sababni isaa macaafni qulqulluun wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 24 irratti ani eenyu akka ta'e beektanii yoo natti amanuu baattan cubbuu keessaniin duutu jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 24. Ani eenyu akka ta'e beektanii yoo natti amanuu baattan cubbuu keessaniin duutu jedha. Macaafa qulqulluu irraa yeroo dubbatu jechuudha. Okay, mee waan kana jijjiiruuf yaala sorry. Hin fagaate baay'ee waan jedhamaaruuf asii ol guddisee kompiitara irra mul'isuudhaaf yaala. Okay, sorry daqiiqaa kootiif itti fayyadama waan ta'eef naa obsaa rakkina hin qabu. Amma mul'ata barreeffamni. Amma hooyyanatti fakkaata yaa. Amma hooyyanatti fakkaata. Maal jedha macaafni qulqulluun? Okay, ani eenyu akka ta'e beektanii yoo natti amanuu baattan cubbuu keessaniin duutu jedha.
Wangeela Maatiyos Luqaas boqonnaa 10:22 irratti ammoo eeruu macaafa qulqulluu dubbisa waan ta'eef suutaan na dhageeffadhaa. Itti fufee namoota achi turanitti abbaan koo waan hundumaa dabarsee anatti kenneera. Abbaa isaa duwwatu beeka malee ilmi eenyu akka ta'e ka beeku hin jiru jedha. Kanaaf mata dureen keenya kan irra mari'ataarru Yesuus Kiristoos eenyu ka jedhu irratti. Eenyu ka jedhu irratti jechuudha. Kanaaf deebiin isaa abbaa qofa malee abbaa malee ilma ka beeku hin jiru, ilma malee warra ilmitti mul'isuu barbaadu malee abbaa ka beeku hin jiru jedha macaafa qulqulluurraa. Itti aansee kan jiru Wangeela Maatiyos boqonnaa 11:27 irratti abbaa malee ilma ka beeku hin jiru, ilma malee warra ilmitti mul'isuu barbaadu malee abbaa ka beeku hin jiru jedha. Kanaaf waan agammaa dubbannu kana keessatti eenyu Kiristoos ka jedhuu fi eenyutu beekaa? Kiristoos Yesuus qofatu abbaa qofatu beeka jechuudha. Abbaa qofatu beeka, kaanoo ilma qofatu beeka. Abbaaf ilma malee eenyullee eenyummaa Yesuus Kiristoos kan beeku tokkollee hin jiru jechuudha. Kun waa'ee eenyummaa isaa irratti kan hundaa'edha. Amma dhiqqoosi iskiriinii guddisuudhaaf jedhee rakkina hin qabu na obsaa eezoon. Okay, itti aansee ka jiru Wangeela Yohaannis boqonnaa 10:14-15 irratti akkana jedha Kiristoos yeroo dubbatu. Tikseen gaariin anaa jedha. Tikseen gaariin ana. Ani hoolota koo beekaa, hoolonni koos na beeku. Akkuma abbaa beeku, akkuma abbaan na beeku, ani hoolonni koo maal goona jedha? Wal beenna jedha. Kanaaf Kiristoos akka itti beekamu akka abbaan itti beekutti kan inni beekamu. Kanaaf abbaan akkamitti beekaa ka jedhu deebii ultimeetiidha jechuudha. Gidduutti Kiristoos innumti ani eenyu akka ta'e beektanii yoo natti amanuu baattan cubbuu keessaniin duutu jedhe suni maal jedhee gaafate duuka buutu ta'ani. Wangeela Yohaannis Maatiyos boqonnaa 16:13 irraa yeroo laaltan Yesuus gara mandara naannaa Qisaariyaa Filiphos yommuu dhaqe namoonni ilma namaatiin eenyu jedhu jedhee isa gaafate. Amma mata dureen keenya xiyyeeffadhaa qofa. Mata dureen keenya Yesuus Kiristoos eenyu ka jedhudha. Kiristoos illee maal jedhee gaafate? Ani eenyu akka ta'e beektanii yoo natti amanuu baattan cubbuu keessaniin duutu jedheera. Isuma akkana jedhee kanatu duuka buutota gaafii gaafate. Maal jedheeni? Anaan eenyu jettu jedheen. Isaan keessaa ammootu inni kun Yohaannis Cuuphaadha. Inni kun Eeliyaasii, kaan immoo Ermiyaasii, kaan immoo maal jedhu raajota keessaa tokko. Amma obboloonni keenya Musliimaa akkasumas immootu obboleessi keenya amma ibnuun dubbataaru raajota keessaa tokko. Ka jedhu kun bara Kiristoos illee ka turedha jechuudha. Amma kanaaf deebiin kennine Kiristoos ultimate objective eenyu akka inni ta'e waan beekuuf. Yesuus isin eenyu naan jettu jedheen deebiin qajeelaan kan uummanni jedhe san uduu hin taane raajota keessaa tokko jedhaaranii san uduu hin taane isa duuka buutonni deebisaniif jechuudha. Isin eenyu naan jettu jedheen ka ormi jedhu dhiisaa jedheen. Addallee ka duuka buutonni jedhan ka Kiristoos ofiin jedhetu qajeelaadha malee kan ormi waa'ee Kiristoos hin beekne jedhee miti. Jedhee isaan gaafate. Simoon Phexros ati masichaa jedheen tokko. Ati eenyudha jedheeni ati masichaa jedheen. Lammaffaa ati ilma Waaqayyo jiraataati jedheen. Amma kanarratti Kiristoos deebii kennuutu irra ture. Ilaala obboloota koo. Kiristoos maal jedheen? Kanarratti Yesuus deebite yaa Simoon ilma Yoonaa ati kana yaadumteedha. Kana eenyu sitti hime jedheen? Abbaa kootu sitti hime jedheen. Kana eenyu sitti hime? Abbaa koo isa Waaqarra jiru sitti hime jedheen. Maal jechuu? Masicha ilma Waaqayyo jiraataa akka jedhu kana eenyutu beeka? Abbatu beeka. Dura maal jennee dubbannee turre? Abbaa malee ilma ka beeku jennee ka beeku hin jiru jennee turre. Kanaaf abbaa qofatu beeka jechuudha Kiristoosin. Kanaaf inni maal jedheeni ilma koo isa jedheen sani jechuudha. Ilma Waaqa jiraataati. Kanaaf asittani akkuma Phexros jechuun dhagaa jechuu ta'e ati dhagaadha. An dhagaan sochoone kanarratti waldaa koo maalan godha? Waldaa koo na ijaara. Waldaa dhagaa kana ka jedhame namoonni baay'een dhagaan kun eenyu jedhanii dubbatu? Phexros jedhanii dubbatu. Dassiqanii lakkoofsa 23 irraa yeroo dubbiftan Phexros maal jedheen? Ati seexana nana gara booddee kootii deebi jedheen. Kanaaf dubbichi Phexros uduu hin taane tokkoffaa Phexros boqonnaa 2 lakkoofsa 4 fi 5 irratti ka Phexros dubbate sanadha jechuudha. Dhagaa jiraataa. Isin warri gara isaa dhuftanii lakkame dhuftan jedha. Akka dhagaa jiraataatti. Kanaaf waa'ee eenyummaa Kiristoos ka beeku eenyu qofa? Abbaa qofa jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:33 irratti ani ofii kootiyyuu san beenne jedha Yohaannis yeroo dubbatu. Eenyu natti mere? Isaan akka bishaaniin cuubuuf na erge sanatu natti mee. Hafuurri qulqulluun isarra bu'ee hafuusaa kan argitu isa inni hafuurri qulqulluun maal godhu jedhe? Cuubu jedheen. Kanaaf akkana jedha Yohaannis. Ani ofii kootii kan argeera inni kun eenyudha jedha? Ilma Waaqayyooti jedha. Ilma Waaqayyooti jedha. Yohaannisitti ilma Waaqayyoo akka ta'e kan inni eenyuni? Abbaadha jechuudha. Eenyutu Yohaannis hin erge? Namni Waaqayyo biraa ergame tokko ture. Waaqayyo. Isatu Yohaannisitti hime. Eenyu akka ta'e? Yesuus Kiristoos eenyuun akka ta'e. Kanaaf obboloota koo raajii biraa irraa hin dhaga'inaa. Nama kamiinuu irraa hin dhaga'inaa. Ebalu raajii ofiin jedhee waa'ee Kiristoosii ka abbaan dubbate ka caalu hin jiru jechuudha. Kanaaf abbaan qajeelchee dubbate. Phaawulos illee maal jedhe? Galaatiyaa boqonnaa 1:15 irratti 15 dubbifachuu dandeettu Waaqayyo garaa haadha kootii jalqabee na fo'achuutti ayyaana isaatiin na waamutti gammade. Yeroo ofii isaa jaallatetti warra saba isaan ta'en gidduutti isuma wangeela godhee akka lallabuuf ilma isaa. Kanaaf ilma isaa maal akka godhuuf wangeela nuuf wangeelli ilma eenyuti jechuudha.
ilma waaqayyooti obboloota koo. Wangeelli kenna ilma waaqayyooti. Ilma waaqayyooti. Ilaala. Hojii ergamoota boqonnaa 9 lakkoofsa 4 fi 5 irratti lafa dha'ee sagalee Saa'ol maaliif na ari'atta jedhu dhagaye. Inni immoo eenyu ati jedheen. Eenyu ati jedheen. Achirratti ammoo inni deebisee maal jedheen. Sagalichis deebisee ana Yesuus kan ati ari'attu jedheen. Saa'ol ergasii Yesuus kun ilma waaqayyoo akka ta'e lallaba jalqabaa isaa keessatti afaan banate. Amma rogaxxee fadhaa kana booddee kan jiru. Tole abbaa qofatu beeka jenneerra. Abbaa qofatu eenyuun beeka jenneerra. Yesuus hin beeka jenneerra. Kanaaf Yesuus maal jedhee biqiltuun abbaan koo dhaabne hin buqqaa jedha. Hin buqqaa jedha. Biqiltuun abbaan koo dhaabne abbaan gara kootti yoo hin argine eenyullee gara kootti dhufuu hin danda'u kan Kiristoos jedheef kanadha jechuudha. Tole abbaan akkamitti beekaadha? Maatewos boqonnaa 3 lakkoofsa 16. Akkamitti beeka? Kun ilma koo isa jaallatamaadha jedha. Eshi Maatewos boqonnaa 17 lakkoofsa 5 irratti kun ilma koo isa jaallatamaadha jedhe abbaan Yesuusin jechuudha. Kanaaf akkamitti beeka? Abbaan Yesuusin ka jedhuu fi ilma isaa akka ta'etti beeka. Ka akkana jedheen kun ka ilma koo jedheen kun eenyunni? Ilma koo isa jaallatamaadha ka jedhe kun eenyunni? Namoota baay'eef gaafiillee ka ta'u ta'e namoota baay'eef gaafiillee ka ta'u ta'e meetariitii iskiriiniin kun yoo kan mul'atu ta'e akkanatti mul'atan fakkaata iskiriiniin kun. Is better. Akkana wayyanatti fakkaata. Okay, baay'ee gaarii. Iskiriinii akkanatti mul'ata. Okay, Phexros immoo maal jedhaa? Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin humni isaa deebi'ee dhufuusaa isin biratti akka beekamu yommuu goone nuyi surraa guddina isaa ija keenyaan arginee beeksifne malee mammaaksa yookaan oduu durii duukaan buune jedha. Have you seen here? Mammaaksa oduu durii duukaan warra bu'antu eenyummaa gooftaa Yesuus Kiristoos irratti mormii geessa. Isa duukaan buunu jedha. Kanaaf inni eenyuun biraa sagalee fudhate jedha. Waaqayyo biraa. Ingiliffirraa for he received from God the Father jedha. Argitanii abbaa irraa. Amaariffaan illee ka ganaanaa ka barbarsuu dese milee yemmuu iddoo lijeen ka jedhu kun ka እግዚአብሔር aab jedha. Kanaaf dubbate eenyudha? Abbaadha jechuudha. Kanaaf abbaan akkamitti beeka? Ilma isaa akka ta'etti beeka. Pointi lammaffaa waaqayyoon akka ta'etti beeka. Eenyu? Abbaan isaa. Eenyu jenneerra sila? Abbaa malee ilma ka beeku hin jiru jenneerra. Kanaaf abbaan akkamitti beeka jedhu tokkoffaa ilma isaa akka ta'etti beeka. Lammaffaa waa'ee ilmaa garuu teessoon kee yaa waaqayyo baraama baraati. Uleen mootummaa keessa ulee qajeellummaati. Ulee qajeellummaati. Kanaaf teessoon waa'ee ilmaa yeroo dubbatu jedha. Waa'ee ilmaati kan dubbatamaa jiru. Waa'ee nuti waa'ee ilmaa yeroo dubbatu teessoon kee yaa waaqayyo jedheen. Kanaaf abbaan Kiristoosin akkamitti beeka? Tokko ilma isaa akka ta'etti beeka. Lammaffaa akka inni waaqa ta'etti beeka. Waaqummaa akka isaa akka inni qabutti beeka. Kana badhinnaan booddee itti dhufuun kennaaf waan ta'eef yaadannaa qabadha. Lakkoofsa 10 irratti maal jedhaani? Ammas immoo jedhaan ati jedhaan. Ati ka jedhaan kun eenyuun jedhaan? Ilma isaatiin jedhaan. Ilaala ati yaa gooftaa jalqabatti hundee lafaa jabeessiteetta. Bantii waaqaa hundinuus hojii harka keetiiti jedheen. Eenyuun? Ilma isaatiin. Eenyutu jedhaara? Abbaatu jedhaaraan. Jalqabatti hundee lafaa maal goote? Hundeessite jedhaaraan. Kanaaf abbaa malee maal kayyuu hin jenneerra. Ilma ka beeku hin jiruu jenneerra jechuudha. Baay'ee gaariidha. Mee fakkeenya boqonnaa 30 lakkoofsa irratti hundee lafaa ka jedhu kana ilaala. Hundee lafaa hundee jabeessitee dhaabdeetta ka jedhu kan abbaan ilma isaatiin jedhe jechuudha. Macaafa fakkeenya boqonnaa 34 irratti eenyutu gara bantii waaqaa dhaqee deebi'ee immoo dhufe, eenyutu qilleensa boottee isaa keessatti walitti qabe, eenyutu bishaanitti uffata maree ittise, eenyutu daarii lafaa hundumaa jabeessee dhaabe, eenyu maqaan isaa, eenyu maqaan ilma isaa. Kamaal godhe? Ka daarii lafaa hundee jabeessee dhaabe. Kanaaf kun uumama dura ka jirudha jechuudha. Macaafa fakkeenya boqonnaa 30 lakkoofsa 4. Abbaan akkasitti beeka jechuudha. Inni kun macaafa fakkeenyaa boqonnaa 8:29 irratti bishaanonni abboomii isaa irra akka hin darbinetti yemmuu inni galaanatti daarii godhe, yemmuu inni hundee lafti jechi hundee jedhu kun asirratti fakkeenya boqonnaa 8:29 irratti ilaalaa, fakkeenya boqonnaa 34 irratti ilaalaa, Qolaasiyaas Ibroota boqonnaa 1 lakkoofsa 10 irratti ilaalaa jechuudha. Hundee lafaa yeroo jabeessitee dhaabde gaafa jedhu uumama dura jiraachuu isaa yeroo mul'iseetiin jedhu argineetiin jenne jechuudha. Kanaaf waa'ee kana akka dubbate eenyuun abbaadha jechuudha. Abbaan kan inni dubbate immoo waan dhugaa kakuu moofaa keessa macaafa qulqulluu keessa jirudha jechuudha. Ibroota boqonnaa 1 lakkoofsa 9 irratti ati qajeelina jaallattee jal'ina jibbite. Kanaaf waaqayyoo kee waaqayyatu maal si godhe jedheen si dibe. Gara waaqayyoo kootiif gara waaqayyoo keessanii gaafa jedhu waan addaati miti Kiristoos ka jedhe. Abbaan waan jedheen jechuudha. Kanaaf dibata gammachuu kanaan warra si wajjin jedhan maal godhe? Si caalchisa jedhaan. Kanaaf Efesoon boqonnaa 1:17 irratti maal jedhee kaa waaqayyo gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos abbaa jechuudha. Abbaa ulfinaa hafuura ogeessota isin godhuun waaqayyoon beekuu isa isinitti mul'isuun akka inni isiniif kennuuf nan kadhadha jedha. Kana ka kennu inni abbaadha. Karaa inni nu kennu
karaa gooftaa Yesuus Kiristoosii kan inni kennu jechuudha. Kanaaf wanti hundinuu isarraa kan madde bu'uurri isaa bara durii irraa akka ta'edha jechuudha. Kun Ingiliffarraallee dubbisuu dandeettu jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 27 irratti gara abbaa kootiitiif gara abbaa keessanii gara obboloota tootii obboloota keessanii kan jedhu obboloota koo Kiristoos du'ee du'aa ka'uun isaa aniif isin obboloota gooftaa Yesuus Kiristoosii ta'uu kennan mirkanaa'e jechuudha. Isa wajjin dhaaltota ta'uu kennatu mirkanaa'e jechuudha. Kanaaf inni jalqaba abbaa koo jedhaaru kun abbaa kootiif abbaa keessan jedhe jechuudha. Kanaaf du'aa ka'uun gooftaa Yesuus Kiristoosii nu ilmaan isaa nu godhate. Hafuura qulqulluu hafuura ilma isaa akka argannuuf sababa ta'e jechuudha. Kun wangeela oduu gammachuuti jechuudha. Okay. Inni kun mul'ata boqonnaa 3:12 irratti ammallee maal jedha? Isa moo sana mana qulqullummaa Waaqayyoo koo keessatti utubaa nan godha. Kanaaf Waaqayyoo koo jechuun isaa waan haarawaa miti jechuudha. Waaqayyoo koo jechuun inni Waaqaa miti. Jechuu mul'isuu oduu hin taane yeroo lafa kanarra turaatiin jedhuttillee samittillee yeroo ba'eetiin jedhe namummaa kan uffate ilma ka ta'e isa waan ta'eef abbaan na caala inni jedhee wangeela Yohaannis keessatti dubbate sun kallattiidhaan asittillee isa Waaqayyoo kootiif Waaqayyoo keessan jedhee dubbate wajjin kallattiidhaan kan ol qabatudha waan ta'eef waaqummaa isaa irratti waan tuqaa qabu miti. Ibroota boqonnaa 1:9 irratti maal godhe jedha? Si dibe jedha akka abbaan beekutti. Maaliin dibe? Hafuura qulqulluudhaan akka inni dibe hojii ergamoota boqonnaa 10:38 Luqaas boqonnaa 4 lakkoofsa tokko irratti hafuura qulqulluudhaan akka guutame akka dibame argina jechuudha. Kun ammoo nullee ergaa Yohaannis 1 boqonnaa 2:20 irratti isa qulqulluu sanaan maal taataniitu? Dibamtaniitu jedha. Kanaaf nullee isa qulqulluu sanaan maal ta'an? Dibamni dibamuu keenya mul'isuuf innillee dibame. Guutamuu keenya mul'isuuf innillee hafuura qulqulluudhaan guutame jechuudha. Eenyummaa keenyaa fudhate. Kanaaf nuti hafuura eenyu fudhanne? Hafuura ilma isaa isa abbaa jedhee waammatu fudhanneet hin jenne jechuudha. Kanaaf abbaan akkamitti beeka? Ilma isaa akka ta'etti beeka? Waaqummaa akka inni qabutti beeka? Akka isa dibetti beeka? Akkasumas immootu akka okay, xumureera. Eebbifamaa kutaa lammaffaadha walitti deebina. Gara obboleessa kootti hin deebisa. Yeah. Thank you. Si sirreessaa qoy. Aye. No, stop. Reset. Okay. Yo qophoofte natti. Obboleeyyan taaptaap godhatanii warreen agarsiisudha fakkaata. Taaptaap godha. Yo qophoofte. Ibnu yo qophoofte natti. Aye, continue itti fufi. Okay, bismillah. Tibbeessoo kaatii kaastee Pheexroos ammoo kan inni jedheen kaatii kaasteetiin hin turte iddoo kanatti wangeelota sadantu jira jechuudha. Abbattuu beekaa jette. Tibbeessoo abbaan Yesuusin kan inni beeku gabricha isaa ta'uutiin. Isaayyaas boqonnaa 42 lakkoofsa 1 timbiitiin sun ammoo kan itti raawwatame Maatiyos boqonnaa 12 lakkoofsa 17 hanga 8 irratti gabricha koo jedheen gabricha ta'uu isaatti beeka jechuudha. Jalqaba irratti kan ammoo Pheexroos jedheen kun ammoo Luqaas boqonnaa 9 lakkoofsa 20 irra jira. Inni immoo isaaniin eenyu anan jettu jedhee gaafate. Pheexroos maal jedha? Ati Masiihii Waaqayyooti jedhee deebiseef jechaadha. Tokko jedhe. Lammaffaa irratti ammoo wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa ammoo 16 irratti maal jedhe? Pheexroos deebisee ati Masiihii ilma Waaqayyooti jedhee. Masiihii Waaqayyooti jedhee immoo Masiihii ilma Waaqayyooti jedheen. Lammaffaa irratti ammoo wangeela Maarqos boqonnaa 8 lakkoofsa 29 irratti maal jedheen? Inni immoo isinoo eenyu anaan jettu jedhee isaan gaafate. Pheexroos deebitee ati Masiihichaa jedheen. So kanneen keessaa ammoo kamittiyyuu dhugaadha jechaadha wangeelonni asitti waan garaagaraa gabaasanii jechaadha wangeelonni sadiin jechaadha. Lammaffaa irratti Iyesuus Kiristoos ammoo eenyutu Masiihii godhe jennaaniin Waaqayyoodha. Ragaan isaa hojii ergamoota boqonnaa 2 lakkoofsa 36 irratti baasawwan yeroo ragaa agarsiisu akka anaaf dubbatu hin danda'amutti agarsiisuu qabda jechaadha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa boqonnaa 2 hojii ergamoota boqonnaa 2 lakkoofsa 36 irratti egaa Waaqayyoo jedhe isa isin muka irratti fanniftan kana gooftaadhaa fi Masiihii akka godhe Israa'eloonni hundinuu utoo himmamin haa beekanii jedheetiin hin dubbate jechaadha. Waaqayyo Yesuus maal godhe? Gooftaa godheetiin kan inni jiru jechaadha. Gooftaa jechuun hoo Waaqa jechuudha miti. Taayitaa jechuudha. Baasawwan wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 27 irratti Baayibilii loqoda warra dhiyaa yeroo dubbisu maal jedheetiin kan inni lafa kaaheetiin hin jiru. Inni ilma namaa isa ulfina qabeessa waan ta'eef abbaan isaa firdii akka inni faraduuf taayitaa isaaf kenne jedheetiin wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 27 irratti kan inni dubbatudha jechaadha. So kanaafiyyuu Baayibilii bara 1997 irratti ammoo maal jedhe? Gooftaa jedheetiin hin dubbate. Gooftaa jechuun akka ammoo Waaqa hin taane Baayibilii loqoda bara dhiyaa addisuma dabanyaa Turgumii International Version irraa kan hiikame asumaan ammoo kan hin hubannaa jechaadha. Maal jedheetiin hin dubbate Baayibilii kana keessatti sababii inni ilma namaa ta'eefis abbaan akka inni murtii kennuuf maal isaaf kenne?
taayitaa isaaf kennee jedheetiin kan inni dubbateetiin hin jiru jechaadha. So kanaafi haqiiqaan ammootu Yesuus Kiristoos eenyu kan jedhu macaafa qulqulluu keessa kallattimaan haa deemnu jechaadha. Jalqaba irratti Yesuus Kiristoos ammootiyyuu raajii ammootiyyuu kan inni turedha jechaadha. Raajii waaqa kan ta'in raajii kan inni ture jechaadha. Ragaan kanaa Wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 57 irratti Yesuus Kiristoos maal jedhe? Isaan kanaaf isa mamanii Yesuus garuu raajiin jedheetiin hin dubbatela. Raajiin iddoo biraatti malee biyya isaatti mana ofii isaattis ulfina hin argatu jedheen hin dubbate. Ramaddii sadaffaadhaan Yesuus Kiristoos raajii ofiin jechuu jedhe. Wangeela Maarqos boqonnaa 6 lakkoofsa 47 irratti Yesuus immoo jedhe raajiin iddoo biraatti malee biyya isaatti lammii isaa gidduutti mana ofii isaattis ulfina hin argatu jedhe. Raajii ofiin jechuutti jira Yesuus Kiristoos akkamitti ammootii nuti waaqa jechuun jira jechuudha. Inumayyuu jecha raajii jedhu Baayibilii afaan Arabii Baayibilii afaan mootii Ingiliffaa yeroo dubbistu nabiyyi jedheetiin kallattiin maan ammootii kan inni lafa qabtu jiru jechaadha. Quraanis kan inni dubbatu waa'ee inni ammootii nabiyyi ta'utti kan inni dubbatudha jechaadha. Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irratti maal jedhee warri achi jiru maal jedhee itti raga ati ammootii Waaqayyo jechuutti raga jetteetiin dubbatte miti. Ati immoo yaa mucaannan raajii abbaa hin jedhamta jedhe. Nabiyyi ammootii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala biyya lafaa kanatti ammootii kan inni ergameetiin hin jiru jechaadha. Wangeela Luqaas boqonnaa 7 lakkoofsa 16 irratti hundumti isaanii naanii raajiin guddaan nu keessaan ka'eera jedhe. Waaqayyo saba isaa ilaaleera jedhanii Waaqayyo foqqobaa dhiyeessanii jedhe. Iddoo kanatti garaagarummaan jiru Yesuus Kiristoos raajii nabiyyii kan ta'ee fi Waaqayyo ammootiyyuu raajii sana kaasettiyyuu jira jechaadha. Waaqayyo santu waaqa malee Yesuus Kiristoos raajiin nabiyyiin kun inuma waaqa hin taane jechuudha. So kanaafiyyuu osoo nabiyyii jedhu akkamitti ammootiyyuu kan inni dubbatu tallaaqu nabiyyiinoo jedhaniiti. Nabiyyi jedhaniitiin afaan ammootii Amaariffaan kan isaan kaasaniitiin jiran. Baazooyyoo irraa afaan Oromoo barsiise kun ammoo barreesse kuni abshaala natti fakkaata maaliif jennaan iddoo nabiyyi jedhu raajitti hiikani waan isaan akkas godhaniif hin beeku. Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 19 irratti inni waan attamiiti isaaniin jennaaniin isaan immoo waa'ee Yesuus nama Naazireet tokko laal waa'ee Yesuus nama Naazireet isa gochatti dubbittis Waaqayyoo fi namoota duratti maal ture raajii aangoo qabeessa ture sana jedheetiin kan inni dubbate. So Yesuus Kiristoos ammootiyyuu raajii akka ture jecha. Itti fufee Yesuus Kiristoos ergamaa Waaqayyooti malee Waaqayyoo miti jecha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 3 irratti Waaqayyo isa tokko isa dhugaa Yesuus Kiristoosiin isa ergites beekuun isaanii jireenya bara baraatti jedhe. So Yesuus Kiristoos ammootiyyuu ergamaadha akkasumas ammootiyyuu Waaqayyo tokko isa santu Waaqayyoodha malee Yesuus Kiristoos ergamaan kun Waaqayyoon hin ta'u jecha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 24 irratti dhuguma isinitti himaa dubbii koo san ergetti kan amanu jireenya bara baraa qabaa jedhe. So Yesuus Kiristoos eenyutti erge? Waaqayyotti erge. Waaqayyoon isa erge sun ammootiyyuu tokko jechaadha. Ergamaa fi ergaan ammootii gonkumaan tokko hin taane. Namaa fi waaqni ammootii gonkumayyuu tokko hin taane jechaadha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 37 irratti ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Abbaa koorraa akkan dhageetiin anfarade firdii anfaradus qajeelaadha. Anoo yaada koo duuka bu'uun barbaadu yaada isaan ergee duukaan bu'a malee jedheetiin Yesuus Kiristoos ammootii kan inni dubbateetiin jiru jechaadha. So qabdii kana keessatti Yesuus Kiristoos ammootiyyuu ergamaa qofa akka inni ta'e kan inni dubbatudha jechuudha. Abbaa jedhee kan inni waamu yaajama abbaa jechuun ammootii uumaa jechuudha. Kitaaba kana keessatti galmee jechoota macaafa qulqulluu afaan Oromootiin barreeffame kana keessatti Kabbadaa Bakareetiin barreeffame hayyuun kun hayyuu kiristaanaati. Maal jedheetiin lafa kaa'ee? Abbaa jechuun maal jedheetiin lafa kaa'ee? Waaqayyo uumaa waan hundaa waan ta'eef abbaa hundumaati jedheetiin lafa kaa'e. Abbaa waan hundumaati jedheetiin lafa kaa'e. Ragaan ammootiyyuu hayyuun kiristaanaa kun fidadde Yaaqoob boqonnaa 1 lakkoofsa 17 fi Milkiyaas boqonnaa 2 lakkoofsa 10 jechaadha. So abbaa jechuun uumaa erga ta'e Yesuus Kiristoos abbaa koo jedheetiin gaafa Waaqayyo waamu uumaa koo jechuudha jechuudha. So itti fufneetiin hin halalu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 28 irratti ani ofii kootiin hin dhufu. Inni ana erga jira inni amanamaadha. Isin immoo isa hin beektan ani isa bira dhufe jedheetiin Yesuus Kiristoos dubbateetiin jira. So Yesuus Kiristoos ergamaatti of beeka. Waaqayyo ammootii akka isa ergamootii kan inni ta'utti beekuun jechaadha. Ibroota boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti Waaqayyo kanaafis yaa obboloota Waaqayyo qulqullootanii waamicha isa maqaa irraa keessaa hirmaatanii Yesuusiin ergamaa fi hangafa lubootaa isa amantii keenyaan beeksifannu yaadadha. Maal? Ergamaa jedheetiin lafa kaa'e. So Yesuus Kiristoos ammootiyyuu ergamaa kan inni ta'eetiin hin jiru. Meetii fufneetiin halaaluutiin yeroo takka Yesuus Kiristoos uumama qofa akka inni ta'e halaaluutiin. Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 30 irratti lakkoofsa 31 irratti maal jedhe? Kunoo hin ulfooftaa ilma deessaa maqaa isaa Yesuus jedhiitiin hin moggaase jedheetiin hin dubbate. Baazawee Baayibilii afaan Amaariffaa irratti ilma dhiiraa jedheetiin kan dubbate. Ani ilma dhiiraa gonkumayyuu hin waaqessu jechaadha. Waaqayyo saala hin qabu. Inni guddaan ta'e ilma abbaas jedhamee hin waamamu. Ilma abbaas jedhameetiin kan inni waamamu yaa jamaa
uumama ya waaqayyo ammootu isa uumuudhaan malee waaqayyo dhalee yookaan ammootu waan biraatiin himi. Waaqayyo gooftaanis jedhe laal waaqayyoon tokkichi gooftaan sun teessoo abaabilii daawitiin kennaaf jedhe kan daawit kennaaf malee kan qaama biraa tokkollee hin kennan jechaan. Wangeela Luqaas boqonnaa 11:27 irratti Yesuus utuma kana dubbachaa jiru namoota achi turan keessaa dubartiin tokko sagalee ishee dhageessiftee maal jedhe gadaamessi si baatee farmaate hootee haa gammadanii jetteetiin hin deessite. Nama gadaamessa keessa ture ji'a sagala akkasumas harma hodheetiin hin guddate waaqa jechuun namootiyyuu safuudhaa jechuudha. Wangeela Luqaas boqonnaa 2:21 irratti maal jedheetiin lafa kaa'e guyyaa 8ffaa erga ga'e mucicha dhagna qabuun hin ga'e jedhe. Kan dhagna qabatutti jiru kun eenyuuni? Iyyasuus Kiristoos jechaadha. Maaliif ammootii dhagna qabata jennaani? Kakuu ammootiyyuu waaqayyo abboota irraa fuudhe kan inni eegutti jiru jechaadha. Kakuu kana waaqayyo isatti fuudhe jennaani Abrahaam irraa fuudhe. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa ammootiyyuu 11 irratti maal jedheetiin hin dubbateetiin hin jira isin goggaa foon keessan haguugee dhagna qabadhaa kunis kakuu isin anaa fi isin gidduutti dhaabbate milikkata hin ta'a jedhe. Kanaaf Kiristoos ammootiyyuu dhagna qabate maaliif jenna ilma namaati wanti waaqa miti waaqni dhagna qabate yaa jamaa. Wangeela Luqaas boqonnaa 2:46 irratti guyyaa 3 booddee immoo mucicha mana qulqullummaa keessa barsiisota gidduu taa'ee isaan utuu dhageeffatu gaafis isaan utuu gaafatu arganii jedheetiin hin dubbate. Barateetiin ammootiyyuu kan inni lafa keetiin hin jiru jechaadha. Akkuma ilma namaa kaanii kan Iyyasuus Kiristoos barumsatti hajamu jechaadha. Wangeela Luqaas boqonnaa 2:5 irratti Iyyasuus Kiristoos ammootiyyuu akkuma ilma namaa kaanii ammootii ulfa kan inni turedha jechaadha. Kaadhimaa isaa Mariyaam wajjin ammootii caafamuudhaaf yeroo dhaqetti Yoosef isheen ammootii maal turte? Ulfa turte jechaadha. Kan isin ulfoofte kun eenyunni? Iyyasuus Kiristoos jechaadha. Achi booda ammootii dhalateetiin siree horiin keessaa nyaatu keessa keetteetiin turte jedha. Kanatti amma waaqa jennaane la waaqa hin jennu jechaadha. Baayibilii Luqaa dubara dhiyaa irratti siree horii keessa nyaatu jedheetiin hin jiru baasawaa jechaadha. Huccuudhaan martee bidiruu keessa keette jedheetiin hin dubbatu. Bidiruu jechuun ammootiyyuu waa horiin keessaa nyaatu miti dooniidha malee jechuudha. Wangeela Luqaas ammootii boqonnaa 2 lakkoofsa 52 irratti Yesuus immoo waaqayyoo fi namoota irraa ayyaana argachaa namummaan fi ogummaatti mul'ata jedheetiin kan inni ture jechuudha. Akkuma ilma namaa kamiyyuu ammootiyyuu Iyyasuus Kiristoos namummaadhaan qofa akka inni ammootiyyuu kan inni guddatudha jechuudha. Wangeela Luqaas boqonnaa 4 lakkoofsa ammootiyyuu 2 irratti inni guyyaa 40 fi halkan 40 erga soome booddee beela'ee jedheetiin lafa kaa'a. Ani beela haa baasuuf isa waaqessa moo inni beela na haa baasuuf? Khayri inshaallah kan ni beela jedheetiin kan inni lafa kaa'utti jiru jechuudha. Akkasumas Wangeela Maatiyuus boqonnaa 21:18 irratti Yesuus ganama barii gara mandarichaa utuu deebi'uu hin beela'e jedheetiin kan inni lafa kaa'utti jiru jechuudha. So beela'eetiin kan inni jiru jechuudha. Erga beela'eetiin jedhe ani beela haa baasuuf isa waaqessan moo inni beela isin haa baasuuf akka isin waaqessitan ananaaf hin galle jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 19:28 irratti Yesuus amma wanti hundinuu fiixaan ba'uu isaa beekee dubbii macaafa fiixaa baasuudhaaf nan dheebodhe jedheetiin kan inni lafa kaa'eetiin jiru. Ni dheebodhe jedheetiin dheeba isin haa baasuuf immoo beela isin haa baasuuf immoo maaliif ammootii akka waaqeffamu kun ammootii amala waaqummaatii miti dhuguma yookaan dubbanne ittiin jiru jechaadha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 6 irratti maal jedhee lafa kaa'ee bishaan boolla Yaaqoob achi ture Yesuus karaa adeemaa oole waan dadhabeef boolla bishaanii sana bukkee taa'ee yeroon siyaas akka sa'aati 6 ture jedha. Ni dadhabe deemaatiin ol ilma namaati waan ta'eef makluuq uumama waan ta'eef dubartii Samaariyaa tokkos bishaan waraabachuudhaaf dhufte. Yommus Yesuus bishaan dhugaatii anaaf kenne jedhe. Hadaa yaxtaaju lannaas ilma namatti hajamu. Akkuma ilmi namaa waan tokko keessa walii hajamu Iyyasuus Kiristoos maal jedhe bishaan naa kennime jedheen kan inni tureetiin hin jiru jechuudha. Osoo waaqa kan ta'u taate dheebuu sana maaliif jennaan dheebuu ba'uu hin danda'u waan ta'eef ilma namaati. Ilmi namaa waan itti walii hajamu keessatti kan inni jiruuf jechuudha. Wangeela Maatiyuus boqonnaa 8 lakkoofsa 24 irratti Iyyasuus Kiristoos baazawee ni rafa ture. Kunoo qilleensi jabaan bishaanicha irratti ka'ee hammana dhayinna bishaanii bidiricha irraa dambadhitu ga'e. Yesuus garuyyuu ni rafa ture. Achi booda ammootiyyuu inumaayyuu barattootatu yaa gooftaa dhumuuf jirra nu oolchi jedhanii ni isa dammaqsanii jechuudha. Ana kana ajaa'ibu namni rafeetiin ammootiyyuu herribaa ka'uu dide kuni kan barattoonni kaasanii akkamitti du'aadha. Kaasumaan ammootu gaaffii keessa na ulfadhu jechuudha. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 34 irratti Iyyasuus Kiristoos nyaatas ni nyaata akkasumas ammootii dhugaatii ni nyaata. Kuni hundiniyyuu amala ammootiyyuu waaqummaatii miti jechuudha. Ilmi namaa yommuu dhufee jedhe hin nyaata
hin dhugas jedheetiin yeroo namooti dubbateetiin jiru. Isin immoo ila nama albaadessaa fi machaa kana hidhata warra qaraxuttii fi warra akka seeratti hin jiraannetti jettu jedheetiin hin dubbate. Yesuus Kiristoos ammootii ni nyaata. Waaqni hin nyaatu. Na haa nyaachisuuf waaqessa moo akkasumas ammootii ani isa haa nyaachisuuf waaqessa kun ammootii naaf hin galle. Yesuus Kiristoos akkuma ilma namaa kan yoo rakkoon tokko keessa taa'u taate imimmaan buusa ni bu'aa jecha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11:25 irratti eessatti awwaaltan jedheetiin gaafa Yoosef hin gaafate Yesuus imimmaan isaa gadi dhangalaasee jedheetiin kan inni dubbatu. Imimmaan isaa gadi dhangalaasee. Duuba amma Waaqayyotu iyyuu bu'aa jenneetiin furannaare xiqqeeshuu isin ulfaata jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 13:21 irratti Yesuus erga kana dubbate booddee hafuura isaatiin maal godhe ni dhiphate. Ni dhiphate jedheetiin hin dubbatu. Yaa jamaa Waaqayyo hin dhiphatu. Kanaafiyyuu Waaqayyo dhiphina namarraa fuudhu rakkina namarraa fuudhu waaqessaa jenna malee nuti Yesuus Kiristoos ammootii waaqessaa hin jennu. Wangeela Maatiyos boqonnaa 26:37 irratti gadduu fi yaadan dhiphachuutti ka'e jedheetiin hin dubbate Yesuus Kiristoos jechaadha. Yesuus Kiristoos ni gaddas akkasumas ammootiyyuu ni dhiphatas jechuudha. Akkasumas wangeela Yohaannis wangeela Luqaas boqonnaa 22:44 irratti muddama isaa keessatti istuma cimseetiin kadhate. Dafqi isaas akka coccobaa dhiigaa lafatti gadi roobe. Eenyuun kadhata? Waaqayyo ammootiyyuu waaqessu sana kan inni kadhatudha jechaadha. Ni waaqessa ayyan ni waaqessa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 4:22 irratti Baayibilii Loqodoo Waradiyaa bara 2023 yeroo barraa'e yeroo isin dubbisan isin waan hin beekne waaqeffattu nuti sababii fayyinni Yahudoonni keessaa kan beeknu waaqeffannaa jedheetiin hin dubbatu. Yesuus Kiristoos ni waaqeffata. Ani qaama ammootiyyuu waaqeffatu qabu. Hawaasaanis waaqessaa jechuun inni ulfaata. Ofii isaaniitis ammootii waaqessuun ni ulfaata jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20:17 irratti hima wayii dubbateetiin hin jira Yesuus Kiristoos. Yesuus immoo ana hin qabin anammayyuu gara abbaatti ol hin baanee jedha. Abbaa jechuun uumaa jechuudha jedhee reefa ammootiyyuu kitaaba keessatti isinitti himeetiin hin jira hiika isaa jechaan. Abbaa jechuun uumaa jechuudha. Gara uumaa kootii ol hin baane. Gara obboloota koo ani gara abbaa kootii fi abbaa keessanii uumuudhaan. Gara uumaa kootii fi uumaa keessanii. Gara waaqayyoo kootii fi waaqayyoo keessanitti ol nabbaa jedhii isaanitti anaaf hime jedhee ishee abboomee jedheetiin hin lafa kaa'e. Maal jedhee gara waaqayyoo kootii fi ni waaqessa waaqa qaba. Kanaaf ammootiyyuu Yesuus Kiristoos ammootiyyuu waaqa ta'uu hin danda'u jecha. Wangeela Luqaas boqonnaa 6:12 irratti waaqayyoon kadhachaa bule halkan guutuu waaqayyoon kadhachaatiin hin bule jedhe. Waaqayyoo kam waaqessita isin? Kan kadhatu moo kan kadhatamu waaqeffatan? Na ajaa'ibduu jechaan. Wangeela Maarqos boqonnaa 12:29 irratti Yesuus deebisee inni hundumaa irra caalu dhagayyaa Israa'el. Gooftichi waaqayyoo keenya kophaa isaa gooftaan jechi keenya jedhuu fi jechi kophaa isaa jedhu maal inni? Waaqayyoo Yesuus Kiristoos waaqessa sana malee waaqayyoon biraa tokko hin jiru jechaadha. Yesuus Kiristoos gonkumayyuu haala kanaan waaqa ta'uu hin danda'u jechaadha. Wangeela Maarqos boqonnaa 1:35 irratti waaqayyoon hin kadhate jedheetiin ganama barii ammallee otoo hin ifin ka'ee gadi ba'ee gara iddoo namni hin jirre dhaqee bakka namni hin jirre dhaqeetiin maal godha achitti waaqayyoon ni kadhate jedheetiin kan inni dubbatu. Wangeela Maarqos boqonnaa 15:34 irrattis waaqayyoo koo maaliif na dhiifte jedheetiin kan inni jiru jechuudha. Yes. Tole. Okay. Sirreeffadhu kan kee. Okay. As garagalchuu dandeetta. Okay. Tole. Obboloota koo on good. Waan hagammaa inni jedhe kanaaf deebii gabaabaaf ifa ta'etu jira waan ta'eef haga dhumaa adaraa as turuu akka hin daganne. Waa'ee nabiyyi maal inni jedhaaru akkuma inni jedhe raajii keessa deebii boqonnaa 18 irratti isaan Muhammad jedhan raajii sun Kiristoos hin ta'u obboleessi keenya dubbateera kana rogatti xiyyeeffadha. Waa'ee raajii jedhameeti akkana jedha macaafni qulqulluun. Macaafa Luqaas boqonnaa 16 seerriif raajonni amma bara Yohaannis cuuphaatti turanii. Ergasii immoo wangeela mootummaa Waaqayyootu lallabama. Namni hundinuu dhiibeet itti galuudhaaf yaala jedha. Kanaaf seeraa fi raajotaa fi seerota illee walitti qabeen nuni Kiristoos Yesuus jechuudha. Kanaaf Kiristoos raajiidha? Eeyyee. Ergama Waaqayyooti? Eeyyee. Abbaatu ilma isaa erge waan ta'eef. Nama? Eeyyee. Wanti amma inni dubbate kun hundi waanuma nu beennudha. Kanaaf xiyyeeffannaadhaan ilaalaa. Luqaas boqonnaa 16 irratti waa'ee seera nabiyyii waan inni jedhaaruu fi gaafilee kaawwan booddeetti deebina. Hin beela'ee, hin kana ta'ee, wantoota hin uffatee kana ka jedhudha kan inni dubbataar.
kana akka ta'e dhibbaan dhibbatti beenna. Sababni isaa yoo nama ta'uu dhabaate macaafni qulqulluun Yesuus Kiristoos fooniin akka dhufe namni amanee hin beessifne mormituu Kiristoosiiti jedha macaafni qulqulluun. Of eeggadhaa. Maal jedhaa? Warri nama wallaalchisan Yesuus Kiristoos fooniin dhufuu isaa namni amananii warri hin beeksifne baay'een gara biyya lafaatti dhufaniiru jedha. Kanaaf namni Yesuus Kiristoos fooniin akka dhufe hin beeksifne inni mataan isaa maalidha? Mormituu Kiristoosiiti jechuudha. Kanaaf Yesuus Kiristoos fooniin akka dhufe beennaa dheeboteera rakkateera kana hundaa maaf akka ta'e waan beennuufi eebbifame yaaduma kana nu yaadachiifte konkluuziinii gara kan keetiin oofte malee. Okay. Amma macaafa qulqulluu keessatti ilma waaqayyoo ta'uu isaa irratti xiyyeeffannee waan tokko gabaabsinee ilaalla. Maatewos boqonnaa 17 lakkoofsa irratti akkuma sana dubbadhe maal jedhee dubbate abbaani kana ilmi kiyya inni maal godhu jedheen inni an jaalladhu jedhe. Mee ibsaa kanas dhandhaamsa. Akkana mul'ataa laata barreeffamni kun? Sorry. Barreeffamni kaameraatu kiliirii naa mul'achuu dide. Okay, amma mul'ataa laata? Okay, yoo isin mul'ataa jiraate itti afufu. Yeah, okay, itti afufu. Tole kanaafi wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 17 irratti maal jedha Kiristoos Yesuusi? Yesuus garuu abbaan koo ammayyuu hojjechuutti jira jedhee jennaani kana dhageenyaan Yihuudoonni seera sanbataa kan cabsa duwwaa dhuun ta'in Waaqayyo abbaadhuma kooti jechuu isaatiin ofiisaa Waaqayyo qixxeesseera jedhan. Obboleessi keenya maal godhee dishineerii fuudhee dishineeriin ebalu abbaa wayii barreesse akkana jedhee kana jedha. Dishineerii ebalu ati ofii keetii fudhadhu. Macaafni qulqulluun ka jedhu abbatti qixxaawuu abbaa wajjin tokkummaa qabaachuu isaati ilmummaa isaa kan inni mul'isu jechuudha. Kana dishineerii isaa dhibxu abbaa kooti jedhe jechuun Waaqayyotti of qixxeesseera jedhanii warri isa wajjin jiru Kiristoos hin ajjeesuudhaan yaalan jechuudha. Isa ajjeesuudhaan yaalan. Poointii kana qabadha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 30 irratti abbaanii fi an tokko jedhe Kiristoos. Abbaanii fi an tokko jennaan poointii kana waan hubatanii fi kana irratti warri Yihuudota dhaga'anii isa ajjeesuudhaan maal godhan jedha? Dhagaa funaannatanii jedha. Isa ajjeesuudhaaf dhagaa funaannatan. Hiikkaan ilma jedhu abbaa wajjin walitti qixxaa'uudha akka macaafa qulqulluutti. Akka dishineerii namichaati jetteetti namicha sanii deebisisa. 33 irraa akkana jedha. Yihuudoonni immoo ati Waaqayyoon waan arrabsiteef malee hojii gaarii waan hojjatteef dhagaadhaan kan si dhoofnu miti. Ati nama taatee utuu jirtu Waaqayyoon of goote hoo jedhani. Waaqayyoon of goote hoo maaf jedhani? Inni an ilma Waaqayyooti waan jedheef. Ilmummaan isaa waaqummaa isaati waan ta'eef. Kan abbaan ilma kiyya gaafa jedhuuni ati waaqummaa isa wajjin tokkocha akka ta'e qabaachuu isaa mirkaneessuudhaaf jechuudha. Kanaaf kana warri isa wajjin jiraniyyuu kana beekaniiti kan isaan dhagaadhaan isa dha'uudhaaf yaalaa turan jechuudha. Qolaasiyaas boqonnaa 1:15 irratti ilmummaan kun kan akkamiiti? Kiristoos bifa Waaqayyoo inni hin jaaniin arganne ittiin namatti mul'ate uumama hundumaa dura maal godhe jedha? Dhalate jedha. Dhalate jedha. Kana yaadannaa qabadhaa. Uumama hundumaa Maariyaamiin irraa jedhaan jiru. Uumama hundumaa dura Waaqayyo jalqaba maal uume? Dachiif samii uume. Kanaaf uumama hundumaa dura maal ta'e Kiristoos dhalate eenyuun irraa? Abbaarraa dhalate. Ilmummaan abbaatti dhalachuu isaa bifa kiliir ta'een lafa kaa'u isaati jechuudha. Kan dishineeriyaati jetti simaaf dhiisa. Fakkeenya boqonnaa 8 lakkoofsa 23 irratti aan jalqaba bara durii utuu biyyi lafaa hin uumamin aboorra kaa'ame callabboo duran dhaladhee jira. Dhaladhe Kiristoos yeroo dubbatu. Callabboo dura maal godhe? Dhaladhe. Okay. Callabboo duran dhaladhe jedha. Select all. Sorry, daqiiqaa naafonna jedhaaruuf abdiinatti tola ture. Yoo naa dhaabuun siin tole rakkina hin qabu. Okay. Si mul'ataan jiru waan ta'eef. Itti na jechuudha. Ishi. Akka na mul'atuu fi yaa asirra jira. Itti fufisi baqqaama. Thank you. Itti fufisi. Tuqi. Tole. Fakkeenya boqonnaa 8:23 irratti dhaladhe jedha. Yemmuus burqituun bishaanii guddaan keessa yaa'uyyuu hin turre. 25 irratti tulloonni gaaronni utuu hin uumamin dhaladhe jedha. Utuu hin uumamin maal ta'e jedha? Dhaladhe jedha. Yemmuu inni bantiiwwan waaqaa iddoo isaanii kaa'e waaqas callabboo irra diriirse anachi ture. Kanaaf lakkoofsa 30 irratti maal jedha? Ani yeroo yemmuus ijaartuu isa gaarii ture jedha. Kana hundumaa pirifoormi kan godhaa ture anaa jedhaadha Kiristoos. Yeroo jalqaba hundumaa jechuudha. Hundumaa kanaaf fuula isaa duratti gammadaa har'aa boruus isa maalan godha ture? Nan gammachiisa ture jedha.
Kana rogannaa xiyyeeffadha. Ogummaan asitti ibsame kun ogummaadha boqonnaan 8 irra ka jiru namoonni yeroo baay'ee ogummaadha jedhu. Ogummaan kun eenyuuni? Wangeela tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1:24 irratti warra Waaqayyo waameef garuu Yihuudotaaf taanaan Giriikotaafis taanaan Kiristoos humna Waaqayyooti ogummaa Waaqayyooti. Kanaaf ogummaa kan jennu isa jechuudha. Kiristoos Yesuusitti jiraachuun keessa Waaqayyo biraa ta'e. Waaqayyo Kiristoosiin ogummaa keenya nuuf godhe jedha. Kanaaf waa'ee ogummaa yeroo dubbatu waa'ee Kiristoos Yesuus ilma Waaqayyo isarraa dhalate akka dubbataa beekuun baay'ee gaariidha jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8:42 irraa Yesuus deebisee Waaqayyo utuu abbaa keessan ta'e hiika abbaa masirra laala. Hiika abbaa keessan utuu ta'e anan jaallatu ta'a. Anoo Waaqayyo keessaa bahee dhufee as jira. Isatu na erge malee nuuf hin dhufne jedhee. Abbaa kan inni jedhaaruu fi isa keessaa waan beef malee obboleessi akka jedhee dishineerii isa namichi jedheenii miti jechuudha. Xiyyeeffadhaa laala. Okay. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8:56 irratti abbaan keessan Abrahaam guyyaa koo arguuf waan tureef arguu ka jedhu rogannaa qabadha. Waan tureef gammachuudhaan isa eeggate guyyicha argee itti gammadee jedha. Baay'ee gaariidha. Kana irratti Yihuudoonni atoo waggaa 50 iyyuu hin guunne eessaa Abrahaamiin argitee? Argitanii? Argitee jedha. Argite. Jedhanii Yesuus immoo deebisee dhugumaan isiniin jedha isinitti hima Abrahaam utuu hin dhalatin iyyuu an maal godha jedhan an jira ture. Jira ture inni jedhu isa yaadaan hafuuraan or maaliin jedhamu duun taane isa argedha. Eessaa argiteedha kan jedhu jechuudha. Eessaa argiteedha gaafiin gaafatameetiin jedhe. Yemmuus Yihuudoonni Yesuusitti darbachuudhaaf maal godhan? Dhagaa funaannatan. Dhagoota kasaan funaannatan eessatti gubbaa biratti gaafa inni ilma Waaqayyoo jedhetti dhagaa funaannatan. Asirratti illee ammallee maal godhan? Dhagaa funaannatan. Maal jennaan? Abrahaamiin durayyuu tureeraa inni jennaan maal funaannatanii? Dhagaa funaannatan. Sababni isaa maali? Abrahaamiin dura tureera ka jedhu sun abbatti dhalachuu isaa kan mirkaneessu kan Abrahaamiin argeedha. Akkan Abrahaamiin argeedha. Rogatti xiyyeeffannaa naa qabadha. Kan Abrahaamiin argeedha. Kanaaf dhagoota funaannatanii jedhan mallee. Sababni isaa eenyummaa Kiristoosii bifa isaanii hin eenneen inni isaanitti mul'ise waan ta'eef. Maatiyos boqonnaa 22:41 irraa akkuma warri Fariisotaa walitti dacha'anii jiranitti Yesuus gaafii isaan gaafate waa'ee masichaa maal yaaddu inni ilma eenyuuti jedheen ilaalaa rogatti. Inni ilma eenyuuti? Pointiin Kiristoos kaasaaru inni ilma eenyuuti ka jedhudha. Sababni isaa ilma Waaqayyoo akka ta'e beeka. Isaan ilma eenyuuti jedhaniin ilma Mariyaamiiti jedhaniin. Inni kun maal jedhaan? Ati ilma Yoosefiti jedhaniin. Inni ammoo isin ilma eenyuuti naan jettu jedheen kana beekee. Isaan ammoo ilma Daawwitii jedhanii deebisaniif. Kana irratti inni yoos immoo attamitti Daawit hafuura qulqulluudhaan geggeeffame gooftaa ittiin jedheree. Gooftichi gooftaa kootiin diinota kee miila kee jala ammasiif kaa'utti gara mirga kootaa jedheen jedha. Kanaaf Daawit maal eenyu jedheen Kiristoosiin gooftaa jedheen. Uduu maal hin taanedha kun? Uduun dhalate jedhame lafa Daawititu gooftaa jedheen. Eenyuun Yesuusin ilaalaa qofa. Kanaaf pointiin kun Kiristoos garam tireesii godhaara. Ilma eenyuuti ka jedhu akka isaan baran kana kan inni gaafate ilaala gaafii inni gaafate inni ilma eenyuuti jedheen Daawitii ta'uu hin danda'u sababni isaa Daawitiyyuu maal ta'eera waan ta'eef gooftaa ittiin jedheera waan ta'eef kanaaf inni ilma eenyuuti ilma Waaqayyo abbaati. Egaa Daawit gooftaa koo jedhee erga isa waame attamitti ilma isaa taaree beekaa qofa ilma Mariyaamii ilma Yoosefii qofa duun taane ilma Daawitiitiyyuu miti. Ilma Mariyaamiitiif ilma Yoosefii akka ta'e kutaadhaanuu keessatti dhiyeessa waan ta'eef rogatti xiyyeeffadhaadhaan hordofaa. Mikiyaas boqonnaa 5 lakkoofsa 2 irratti Mikiyaas. Mikiyaas yaa. Ati immoo yaa mandara Beetaalem Efraataa mandaroota Yihuudaa warra gurguddoota keessaa ati ishee xinnoodha. Israa'eliin kan mo'u tokko si keessaa naaf ba'a. Hundeen isaa si keessaa ba'uu jiru kun durdurii kan turedha jedha. Kan bara baraati jedha. Hundeen isa si keessaa ba'uuf jedhu kun hundee isaa. Kanaaf kan inni irraa dhalate jechuudha. Hundee isaa jechuudha. Kan inni irraa late jechuudha. Latii jedhama caafni qulqulluun iddoo biraatti jechuudha. Kan inni irraa late. Hundeen isaa kan bara durduriiti. Kanaaf inni hundee isaa inni jechuudha. Abbaadhaa jechuudha. Xiyyeeffadhaan laala dubbii. Tole kanaaf Maatiyos boqonnaa 27:54 irratti gaafa Kiristoos fannifamu. Gaafa lafti dadayye. Gaafa humni guddaan dhagame. Akkana jedhan warri eegaa turan. Hangamni dhibbaa fi namoonni isa wajjiin Yesuusiin eegaa turan socho'a lafaa waan yeroo sana ta'e hundumaa yommuu argan guddaa sodaatanii namni kun dhugama ilma Waaqayyoo ture jedhanii. Ilma Waaqayyoo ture wanti isaan jedhanii fi humni guddaan gaafa inni fannifame Waaqaaf lafa raase. Dacheen dadaye awwaalatu baname. No, inni kun akka nu ajjeemne miti. Inni kun akka nu fannifne miti. Inni kun eenyudha jedhanii ilma Waaqayyoo ture dhugama jedhanii.
Kanaaf kun ilmummaa isaati. Eenyuun irraa dhalachuusaa? Waaqayyo irraa dhalachuusaa jechuudha. Waaqummaa isaas keessatti akkamitti argina? Xiyyeeffadhaan na ilaala. Ibroota boqonnaa tokko lakkoofsa 8 irratti waa'ee ilmaa garuu teessoon kee yaa Waaqayyo. By the way, obbolessi yaada inni jedhe hunduma macaafa fuuldura dubbise waan ta'eef kutaa inni jedheen akka inni dabsettu duuntaan akka qajeelatti nuuf jedhee yeroo gabaabaadhaaf ergamoota gadi ta'e ka jedhu takka takkaan dubbisa waan ta'eef xiyyeeffannaa na hordofaa. Waa'ee ilmaa garuu sababni isaa waa inni jedhe san wanti an soba jedhu hin jiru. Kallattiidhaan jechoota macaafa fuuldura waan ta'aniif. Teessoon kee yaa Waaqayyo konkluujiin isaa malee baraama baraati uleen mootummaa keessa ulee qajeelummaati jedheen. Teessoon kee yaa Waaqayyo jedheen eenyu abbaan ilma isaatiin. Wangeela Yohaannis boqonnaa 20-28 irratti Toomaas immoo maal jedheen? Toomaasis gooftaa koo Waaqayyoo koo jedheen. Toomaas inni isa wajjin ture Waaqayyoo koo gooftaa koo jedheen. Abbaan immoo maal jedheen? Ati Waaqayyoodha jedheen. Yesuus immoo yaa Toomaas waan argiteef amante jedheen. Maal amane Yoonaas? Toomaas gooftaa koo Waaqayyoo koo jedheen. Yesuus immoo maal jedheen? Waan argiteef amante jedheen. Madaa waan argeef, kaan waan argeef, waan argiteef amante. Maal aman? Gooftaa ta'uusaa, waaqummaa qabaachuusaa. Inni waaqa isaa ta'uusaa, waaqa koo jedhee saameera waan ta'eef. Kanan arginaan amante atii jedheen. Utuun argin immoo, utuun argin kana amanan attamaa gammadan ittiin jedhe. Sababii wangeelichi maal ta'eef? Caafameef. Kanaaf nu utuun argin sababii wangeelichi caafameef inni ilma Waaqayyoo ta'uusaa, gooftaa ta'uusaa, waaqummaa qabaachuusaa amannaa jechuudha. Kana Kiristoos waan jedheef. Baay'ee gaarii. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10:30 irratti abbaanii fi an tokko isaaniin jedhe. Yihuudoonni immoo ati Waaqayyoon waan arrabsiteef malee maal inni jennaan? Aniif abbaan tokko jennaan ati Waaqayyoon arrabsite jedhanii. Malee hojii gaarii waan hojjettee fi dhagaadhaan kan si dhoofnu miti jedhanii. Ati nama taatee utuu jirtu maal goote jedhanii? Waaqayyoon of goote hoo. Waaqayyoon of goote hoo jedhanii. Maal inni jennaan? An ilma Waaqayyooti jennaan ilmummaan isaa waaqummaa Yesuus Kiristoos yaakkate asitti argina. Pooyintii asaamintii keetiitiin baane. Asaamintii kan kee booddee yeroo itti dhuftu wajjin ilaalla. Anammaa fiksee too bira darba. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture. Sagalichi Waaqayyoon bira ture. Sagalichi ofiisaa Waaqayyoon ture. Kalariidhaan godheera waan ta'eef xiyyeeffadhaan ilaala. Samuuna kana mata dureen kun gaafii ta'aa deemaara waan ta'eef. Sagalichi jalqaba ture. Uumaa boqonnaa tokko lakkoofsa tokko as ilaala. Waaqayyo jalqabatti bantii Waaqaaf lafaa uume. Waaqayyo jalqabatti bantii Waaqaaf lafa uume. Sagalichi jalqaba ture. Kanaaf yeroo jalqaba Waaqayyo bantii Waaqaaf lafa uumu sagalichi tureera jechuudha. Sagalichi waan hundumaatti sagalichi eenyuun bira ture? Waaqayyoon bira ture. Ilaala Waaqayyoon bira ture. Akkamiin bira ture? Waa'ee isa jalqabee ture sagalee san jechuudha. Sagalee jireenya sana isin ibsaam. Nu isa dhageenyeerraa ija keenyaan isa argineerraa ilaallee harka keenyaan isa qaqqabneerra. Ergaa Yohaannis irraa jechuudha. Xiyyeeffannaan ilaalaa qofa. Jireenyichi mul'ifameera nu isa argineerra isaaf dhugaa baanaa jireenya bara baraa isa abbaa bira ture jedha. Argitanii? Abbaa bira ture jedha. Kanaaf asitti immoo maal ture jedha? Waaqayyoon bira ture jedha. Sagalichi eenyuun bira ture? Waaqayyoon bira ture. Asitti immoo maal jedhaa? Sagalichi abbaa bira ture jedhaa. Abbaa bira ture jedhaa. Kanaaf abbaaf ilmatu wajjin ture jechuudha. Yoomiin jalqabee. Ilaalaa qofa. Eeshi sagalichi ofii isaatii maal ture? Waaqayyoon ture. Abbaaf ilmatu wajjin ture. Sabistansii tokkocha ka qabu kan inni Waaqayyo jedheen sun. By the way asirra ilaalaa qofa. Yeroo Kiristoos Waaqayyo jedhu qaama tokkocha jedhaa raawudu hin taane abbaa irraa kan dhalate ilma isaa jechuudha. Ilma isaa jechuudha. Kanaaf ilmi isaa isa wajjin akka ture isarraa kan dhalate jechuudha. Inni kun jechi sagalee Waaqayyo jedhu kun mul'ata boqonnaa 19 booddeetti fufaa. Iji isaa akka barbadaa ibiddaati. Mataa isaa irra waan akka gonfoo baay'eetu jira. Uffata dhiigaan coome tokko uffata maqaan isaa sagalee Waaqayyo jedhama jedha. Mul'ata boqonnaa 19 lakkoofsa 13 maqaan isaa sagalee Waaqayyo jedhama. Jalqaba maaltu ture? Sagalichi jalqaba waan hundumaa ture. Ka sagalee ka jedhamu kun maqaa eenyuuti? Maqaa ilma Waaqayyooti. Maqaa ilma Waaqayyooti. Maqaan isaas maal jedhama? Sagalee Waaqayyoo jedhama jedha. Sagalee Waaqayyoo jedhama. Kanaaf isatu dhufee dhalate jechuudha. Uffata inni mootii moototaa gooftaa gooftotaati jedha. Inni mootii moototaa gooftaa gooftotaati. Xumureera. Eebbifam. Pointii dhaan. Yes. Xumureera. Thank you. Okay. Galatoomi waa baay'ee kaasteetiniin turte baasoo jechuudhaayi. Okay. Jirtu barsiisa. Itti fufitu jira. Okay. Jalqaba irratti kan isin kaastaniitiin turtan tokko mee gaafiitti haa kennineetiniin haa deemnutiniin.
Kolaasiyas boqonnaa tokko lakkoofsa mootiyyuu 15 irra kan jiru inni fakkaattii waaqaa hin sanaati jedhe uumama hundaaf hangafaa jedheetini lafa kaa'e. Eessatti uumama hunda irraa dhalate jedheetini lafa kaa'e ka'eera inshaallah kan abbaa irraa dhalateetini hin jettan uumama hundaaf hangafa jedhe malee keessaa bahee jettaniitiin kan isin fayyadamtanii wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 42 irratti abbaa keessaa bahee jedheetiin Yesuus Kiristoos hin dubbanne jechaadha iddoo sana. Shini irras yoo kan laaltan taate Yesuus akkana isaan jedhe isin utuu waaqni abbaa keessan ta'e sila nan jaalattu turtan ani waaqa biraan baheen dhufeeti as jiraa jedhe waaqa biraa jedhe biraa jechuun ammootiyyuu maal jechuudha jedhameetiin yeroo laallamu Yesuus Kiristoos ammootiyyuu waaqayyo biyya lafaati ammootiyyuu kan isa ergate jechuudha. Maaliif jennaaniin wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa ammootiyyuu jaharratti maal jedheetiin lafa jira namni waaqayyo biraa ergame tokko jira maqaan isaa Yohaannis hin jedhamaa jedheetiin hin dubbata. Yohaannis kan hin ergameetiin hin jiru waaqayyottiyyuu ammootiyyuu biyya lafaa kana ammootiyyuu isa ergate malee filateetiin loojikaalii parsanaalii waaqayyo biraa ammootiyyuu hin dhufne jechaadha. Akkasumas ammootii Qorontos tokkoffaa boqonnaa 12 lakkoofsa 7 irratti ammootii maal jedheetiin kan inni lafa kaa'eetiin hin jiru. Okay, Qorontos tokkoffaa boqonnaa 11. Okay, lakkoofsa 7 irratti dhiirri bifa waaqayyootii fi ulfina waaqayyoo kan argisiisu ergatee haguuggachuun isaaf hin ta'u. Dubartiin garuu ulfina dhiiraa hin argisiifte jedheetiin kan inni dubbateetiin hin jiru jechaadha. Inumaayyuu lakkoofsa 12 irratti maal jedheetiin ture dubartiin dhiiratti akkuma argamte akkasumas immoo dhiirri dubartii irraa dhalate hundiniyyuu garuu waaqayyo biraayi jedheetiin kan inni fayyadameetiin hin jiru. Tokkoffaa Kiristoos bifa waaqayyoo qaba jechuun uumama ta'uu isaa kan inni agarsiisu dhiira ta'eetiin jechuudha. Itti fufneetiin wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko haa dubbisnuti. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kan dubbistan dachii fi samiidha isaa fi Yesuus Kiristoos halaallutiin. Jalqaba irratti maal jedheetiin lafa kaa'e Baaybiliin jalqabatti dubbitu ture. Dubbichis waaqayyo wajjin. Malee dubbiin waaqa hin turre. Dubbiin waaqa hin turre waaqattu dubbii ture malee kan inni lafa kaa'eetiin hin jiru jechuudha. Kallattiidha ragaa kana halaaluutiin Baayibilii Giriikiidha haala. Arke in hologos hologos in piroston sion haisios in hologos jedheetiin lafa kaa'e. In arke in hologos jalqaba logos yookaan dubbitu ture. Kaayoo logos in piroston sion dubbiin waaqayyo wajjin ture jechi piros jedhamu kan inni itti hiikamu wajjin jechuudha. Kaayisios in hologos jedheetiin lafa kaa'eetiin hin jiru. Waaqayyo dubbii ture jedheetiin kan inni lafa kaa'eetiin hin jiru jechuudha. Waaqayyo maal ture dubbii ture jedheetiin kan inni lafa kaa'eetiin hin jiru. Sagaleen ammootii dubbii hin ture jechuudha. Baayibilii kanneen ammootii kan Giriikii kana kan akka Giriikii kanatti hiikee waaqayyo ammootii dubbii ture jedheetiin kan inni jiru kun kam inni jennaaniin sagaleen kun jiru barsiisa sagaleen jiru jechaa jiran. Lakki na biran jira an dhagaara. Daqiiqaanaaf qabu. An dhaga'u jira warri na biraas dhagaara. Baayibilii kana ammootii kan inni hiikeetiin hin jiru ammootii dubbii Okay, dubbiin waaqayyoon ture jedhanii kan hiikan kun hin jira jennaan hin eeyyan. Baayibilii bara 1879 irratti maal jedhameetiin hin hiikame Baayibilii kana keessatti Egzaabeeriin qaal nabbar. Waaqayyo maal ture dubbii ture jedheetiin kan inni lafa kaa'eetiin hin jiru jechuudha. Dubbii waaqayyo waan hundumaa ittiin uumu kuni jalqaba ture jechuudha. Dubbii logos jechuun ammootu dubbii qaamni tokko dubbatuun ammootu logos jedhan. Wangeela Yohaannis boqonnaa 60 irratti barattoota isaa keessaa baay'een yommuu waan kana dhagahanitti barsiisni kun cumaadha eenyutti fudhachuu danda'a jedhan. Barsiisa jecha jedhamu kana Baayibilii Giriikii irratti ammootii logos jedhameetiin kan inni fayyadamu jechuudha. Dubbii waaqayyo ammootii afaan isaatiin dubbatu, dubbii qaamni tokko ammootii afaan isaatiin dubbatu logos kan inni jedhamu jechuudha. Yahudoonni logosii kana maal jedhanii waaman dabar jedhaniitiin waaman. Isaas raajaa boqonnaa 55 lakkoofsa 11 irratti akkasumas immoo dubbii afaan keessaa Wanti fedhe hojjetee wanta ani itti ergus hin raawwate malee harka duwwaa karkootti hin deebi'u jedheetiin hin dubbate. Dubbii kan jedhamu kan ammootii Giriikiidhaan logos jedhamu kana warri ammootii Hibruudhaan warri Yahudotaa maal jedhanii dabar jedhaniitiin kan isaan fayyadaman jechaadha. Halaalluuti kan jechi bira jedhamu kuni waaqayyoon keessa ture jechuutti kan inni hiikamu malee parsanaalii waan zaata qabu tokkodhaa miti jechuudha. Halaallu Galaatiyaa boqonnaa 2 lakkoofsa ammootii 6 nus akka dhugaa wangeelaa isin bira jiraatuuf
jennee battala tokkos illee isiniif hin ajajamne jedhe. Isin bira jedheetiin hin dubbate. Dhugaan wangeelli ammooti waan zaata qabaatu ta'eetiin nam bira osoo hin jiraanne nama keessa kan inni jiraatudha. Jecha bira jedhamu kana kan Giriikidhaa maal jedheetiin hin fayyadame? Piroos jedheetiin hin fayyadame. Yohannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti jecha wajjin jedhu sana maal jedheetiin hin fayyadame? Piroos jedheetiin hin fayyadame. Kanaaf dubbii Waaqayyoo kan inni keessa tureetiin kan inni jiru jechaan. Waaqayyo ammoo dubbii turee jechuun maal jechuudha jennaaniin Waaqayyo amala dubbiidhaa kan inni qabudha jechuudha. Ragaa kana Yohannis tokkoffaa boqonnaa 5 lakkoofsa mootii 5 irratti maal jedhe? Waaqayyo ifa jedha fakkeenyaaf. Itti fufeetiin namoota Daani'el raajichaa boqonnaa 2 lakkoofsa mootii 22 irratti ifnis isa bira ni jiraata jedheetiin hin dubbate. Waa ifaan lama Waaqayyoon lama osoo wal bira jechuu hin taane Waaqayyo amala ifnanaa kan inni qabu kan inni dubbatudha jechaadha. So Waaqayyo ammootii dubbii kanaan ammootii akka inni uumu kan inni dubbatudha. Ragaan kana faarfannaa boqonnaa 148 lakkoofsa 5 irratti inni abboomnaan waan uumamaniif jedhe dubbii dubbatu Waaqayyo waan hundumaa kan inni uumudha jechaadha. Itti fufeetiin seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 3 irratti ifni haa ta'u ifnis ammootii hin tajaajilleetiin kan inni dubbate. Jecha ta'e jedhamu kana wangeela Yohannis boqonnaa 1 lakkoofsa ammootiyyuu 3 irra kan jiru Giriikiin kan inni fayyadame eginitoo jedheetiin kan inni fayyadame jechuudha. Eginitoo jechuun ta'e yookaan ammootii uumame jechuutti kan inni hiikameetiin jiru jechuudha. Uumama ammootiyyuu dubbii Waaqayyootiin uumame kana keessa Iyesuus Kiristoos isa tokko jechuudha. Wangeela Yohannis boqonnaa 1 lakkoofsa 14 irratti kaayoo loogoo sarkee eginitoo jedheetiin fayyadame. Achi booda loogoosin maal ta'e foon ta'eetiin jira jedheetiin jechuun uumame jechuudha. Foon kun kan ta'e ammootiyyuu foon namaati malee foon Waaqaatii miti. Kanaafiyyuu ittiin uumame jechuudha. Maaliif jennaan Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 5 irratti ati dhagna naaf qopheessiteetiin hin jirtaa jedhee Waaqayyo dhagna eenyuuf qopheesse? Iyesuusiif jechaadha kan inni uumameetiin hin jiru jechaadha. Iyesuus Kiristoos biyya lafaa hin dhalatiin dura maaliin ture? Jecha waadaatiin ture jechaadha. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa ammootii 15 irratti maal jedheetiin lakkoofsa 16 irratti maal jedhe? Egaa Abrahaamii fi sanyii isaatiif waadaan galamee jitiin jira jedheetiin. Waadaan kan gale kun eenyu? Namootiyyuu Iyesuus Kiristoos jechaadha. Mee haalaan nuti yeroo tokko jechaadha. Roomee boqonnaa 1 lakkoofsa ammootiyyuu lamarratti maal jedhe? Wangeelli kunis kan Waaqni duraan dursee karaa raajota isaatiin dubbate qulqulluu keessatti waadaa galeedha jedhe. Waadaan inni gale kan ammootiyyuu namoonni dubbii kana ni dhagahanii jechuudha. Yohannis tokkoffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti nuyi dubbii jireenyaa kana jalqaba keessa turree kana dhageenye jira jedhe. Maal dhagayanii? Waadaa ammootiyyuu Waaqayyo karaa nabiyyootaatiin gale kana dhagahan. Kan ija keenyaan argineetiin jira. Waadaan kun yeroo sana gahetti ni raawwate jechaadha. Ilaallee fi akkasumas harka keenyaanis qaqqabanneetiin hin jirra jedheetiin hin dubbate. Waadaa Waaqayyo gale sana dhagahaniitiin kan isaan Waaqayyo ammootiyyuu bara kakuu haaraa keessatti kan inni xumureetiin hin jedhu sana dhagahan malee Iyesuus Kiristoos sagalee Waaqayyooti miti jechuudha. Itti fufneetiin hin halalu. Iyesuus Kiristoos osoo ammootiyyuu hin dhufin dura eessa ture jennaani? Sanyii namicha Daawit, duuda sanyii namicha Daawit. Akkuma Leewiin ammootiyyuu mulli abboota isaa keessa ture sana Iyesuus Kiristoos kan inni ture sanyii hidda Daawit keessa jechaadha. Ragaa kana hojii ergamoota boqonnaa 10 namaa keessa wal hormaata namaa keessa kan inni turedha malee waadaadhaan kan inni turedha malee Iyesuus Kiristoos ammootiyyuu Waaqayyo sagalee Waaqayyooti miti jechuudha. Boqonnaa 19 lakkoofsa 13 irra kan jiru jechuudha. Inni sagalee maqaan isaa sagalee Waaqayyooti jetteetiin kan ati kaaste maqicha isaati malee maalummaa isaati miti. Maaliif jennaaniin uumama ta'eetiin ammootiyyuu maalummaa Waaqayyootiin kan inni ammootiyyuu moggaafameetiin hin jira jechuudha. Maalummaa fi eenyummaan kana gara. Fakkeenyaaf haalaalluutiin Yaaqoob ammootiyyuu gaafa ammootiyyuu Waaqayyoon fuulletti argeetiin hin jiru iddoo bootee sana maal jedheetiin hin moggaase? Pheeni'eel jedheetiin kan inni moggaaseetiin hin jiru. Seera uumamaa boqonnaa 32 lakkoofsa 28 irra. Pheeni'eel jechuun ammootiyyuu fuula Waaqayyo jechuudha. Maqaa iddoo saniiti malee maalummaa iddoo saniiti miti. So kanaafiyyuu Kiristoos ammootiyyuu maalummaa iddoo saniitti ammootiyyuu kan inni maalummaa maqaa isaattiyyuu sagalee Waaqayyooti jedhameetiin kan inni jiru jechuudha. Iyesuus Kiristoos asiin dura ammootiyyuu kan inni ture yaadaani lammaffaa irratti ammootiyyuu abdiidhaan kan inni tureetiin hin jiru jechuudha. Phexros tokkoffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 20 irratti inni uumamuu biyya lafaa dura yaadaan qabame jedha. Yaadaan qabame malee farsanii miti. Macaafa lallabaa boqonnaa 3 lakkoofsa 15 irratti wanti amma jirus isuma dura tureedha jedha. Waadaadhaan ture Waaqayyo wantuma sana deebise. Wanti sichi ta'us isuma dur ta'ee tureedha jedheetiin lafa kaa'e jechuudha. So okay, Iyesuus Kiristoos waadaadhaan ture malee
yaadaan qabameetiin ture malee parsanii wanti namootiyyuu lafa jiru tokkollee hin ture. Iyyasuus Kiristoos ammootiyyuu jechi logos jedhamu parsan ittiin hin hiikamu jechaadha. Kanaaf ammootiyyuu gaafa irratti si gaafadha. Itti fufi. Okay, asirreeffadha. Okay. Baay'ee gaarii. Wanti baay'ee nama ajaa'ibu translaterii yookaan ammoo interpreterii macaafa qulqulluu haarawaa arganne natti fakkaata. Daqiiqaa hunii godhu. Okay. Amma roganna dhageeffadha gara conclusion dhufaarra waan ta'eef. Ergaa Phexrosii isa tokko isa lammataa boqonnaa 3 lakkoofsa 16 akkana jedha. Inni erga isaan hundumaa keessatti waa'ee dubbii kanaaf yeroo caafu akkuma kana dubbata. Ergaa isaa keessaallee wanti hubachuun nama rakkisu nama dhibu tokko jira. Isaan kanas warri wallaalonni warri waanuma argaa qabanii gadhiisanii akkuma caaffata qulqullaa'aa isa kaan jal'isanii badiisaaf akka isaaniitti ta'uu fi hiikkaa isaa maal godhan jedhu micciiruu jedha. Maal akka ta'uuf badiisaaf akka isaaniitti ta'uuf. Isin garuu michoota koo isa kana duraan dursitanii beektaniitu. Kanaaf irraa kaachuu warra seera Waaqayyoo hin eegne fudhatamtanii sokkitanii isa jabeessitanii qabattan irraa akka hin gufanne maal godhaa jedha? Of eeggadhaa jedha. Kanaaf micciirtota macaafa qulqulluu akkuma kutaa biraa micciiran kanallee micciiru jechuudha. An kun waan adda baay'een ajaa'ibeera. All right. Amma gara yaadaatti as deebina. Maaliif translaterii ofii dhuunfaa isaa fuudhaa dhufaa gaafa jedhan waan ajaa'ibe kun waan ta'eef jechuudha. Okay. Mee rogatti amma xiyyeeffadhaa gara dandeef ariifachuudhaaf yaalaa amma gara dhumaatti dhufaarra waan ta'eef. Tole. Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 irratti mucaan nuuf dhalateera. Ilmi nuuf kennameera. Inni humni mootummaa isaas gateettii isaarra jira. Gorsaa dinqii Waaqayyo jabaa abbaa bara bara guddinni mootummaa isaatiif guddinni nagaa isaatis kan dhuma hin qabneedha jedha. Hidda sanyii daawwitii ciqilee isaa keessa ture kan jedhamee fi waadaan galamee sanyii dubartittii keessaa jedhameeti waadaan jalqabayyuu kan galame. Maaliif yeroo jalqaba uumaa boqonnaa 3 lakkoofsa 15 irratti waadaan galamu akka sanyii dubartittii keessaa dhalatudha. Kanaaf gudeeda jedhamee kan ibsamee fi karaa san dhalachuu isaan digeetti gochuu fi kun macaafni qulqulluun ufumaa ofii waan ta'eef rakkina qaba. Kanaaf inni waaqummaa qabu kun dhufee nama ta'e yaada amma obboleessi koo jedhe hundumaa asii walitti qabna jechuudha. Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 irratti kanaaf Waaqayyo ofii isaatii milikkita isiniif hin kenna kunoo dubartiin hin ulfoofti ilma sin deessi maqaan isaas Amaanu'eel jettee moggaafte. Amaanu'eel jechuun maal jechuudha? Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Malee waan namarraa namni nama kiroosomii namarraa ta'e miti. Waaqayyo nu wajjin jira kan jedhu mul'isuudhaaf dhufee dhalataadha. Kaayyummaan dhalachuu isaayyuu Waaqayyo nama gidduu ta'uu isaa mul'isuudhaaf namni Waaqayyotti gargar ba'e deebi'ee Waaqayyotti akka araaramuuf dildilli walitti hidhaan namaaf waaqummaa eenyudha jechuudha? Kiristoos Yesuus ilma Waaqayyooti jechuudha. Tariitii booddeetti gidduudhaan dubbisuun namicha dhabuu danda'a. Iddoo kana ammoo dubbisee bira darba. Iddoon amma ta'e kun wanti amma namummaan isaa kan inni mirkaneessu macaafni qulqulluun maal jedha? Wangeela Yohaannis boqonnaa 14:20 irratti gaafa sana abbaa koo keessa isin immoo ana keessa ani immoo isin keessa akka jiru beekuuf jirtu jedha. Ana abbaa koo keessa isin ana keessa ani isin keessa. Liinkiin kun uumamuudhaaf nu isa keessa ta'uudhaaf Kiristoos namummaa ta'uun isaa dirqama ture. Milkaas boqonnaa 5 lakkoofsa 2 irratti inni dhalatu kun jedheen. Inni dhalatu kun amma sirraa dhalataadhaa miti. Hundeen isaa kan duriiti kan bara dur jirudha jedheen. Kanaaf Kiristoos hundeen isaa kan yoomiti kan bara duriiti. Isatu dhufee maal ta'e? Isatu dhufee karaa Maariyaam foon uffatee dhalate jechuudha. Nama ta'ee dhalate jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irraa sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture. Sagalichi Waaqayyoon bira ture. Sagalichi ofii isaatii maal ture? Waaqayyoon ture jedha. Waaqayyoon bira ture inni jennu kun isa jalqaba dubbataa ture obboleessi koo kallattii gara biraatti hiikuudhaaf yaalee. By the way wanti inni jedhallee waan haarawaa miti. Dubbii ture dubbiin Waaqayyoon bira ture jedhaa ture. Kun akka loqoda garagaraati. That is a word logosii akkanii ta'e inni nu dubbateera. Sani ufumaa gara biraa xaamamuuf yooma yaalellee dubbichi hin taanee fi nu ammoo dubbii maqaa jala dhageen. Isa eenyuun bira ture jedhaa? Isa abbaa bira ture. Yeroo jalqabu kan abbaa bira ture. Isatu dhufe. Isatu sagalichi nama ta'e nama foonii ta'e. Sagalichi nama foonii ta'e. Pointiin guddaan dhalli namaa beekuu qabu isa kanadha. Obboloota koo nama ta'uu isaa nullee hin beekna. Waan isin hin beekne tokkotu jira. Bilbila kana tariitii kallattii gara kanaatiin hin beektu kallattii iskiriintachii kana. Durduuba isaa kana isin kana qofa nutti maattani. Kan dudduuba kana qofa jechuudha. Kiristoos garuu namummaallee waaqummaallee hin qaba.
akkitti fayyuu dandeettan, akkitti waaqayyo wali araaramuu dandeettan karaa Yesuus Kiristoos qofaadhaa ka jedhaarru. Obboloota ko namni gara waaqayyootti araaramuu kan danda'u karaa isa nama ta'e karaa Yesuus Kiristoos qofaadhaa. Sagalichi nama foonii ta'ee nu gidduu buufate ulfinni isaas isa ayyaanaaf dhugaadhaan guute argine ulfinni isaas isa ilmi tokkochi eenyurraa argatu abbaa irraa argatu. Ilmi tokkochi abbaa irraa argatu. Kanaaf sagalee ka ta'e kun eenyu ni jechuudha. Ilmi tokkochi abbaa irraa argatu. Dishineeriin biraa wanti nu barbaachisu hin jiru. Dishineerii namoonni barbaadan barreessan abbaan fedhe ka barreesse duuba deebi'ee amma fakkeenyaaf ebalu namoonni amma fakkeenyaaf gara keessan deebanii illee ka gara keessanii gara islaamaa dhufe ka islaamaa irraa gara kiristaanaa dhufe waa wayii barreesse ani islaama ture yoo jedhe I don't care about him. Kanaaf waan akkasii fuudhaan ragaa wanti ta'uu danda'u hin jiru san akkasii ragannaa qabadhu. Luqaas boqonnaa 1:35 kana rogannaa dhageeffadha. 1:35 irraa akkana jedha. Ergimichis immoo hafuurri qulqulluun sirra bu'aa tokko kana naa qabadha. Humni abbaa si golboba. Humni abbaa ishee golbobee ishee dhuunfatu kun eenyunni yaadaan naa qabadha. Sababni isaa akkuma ka jalqabaa hin asitti illee hinna waan ta'eef. Kanaaf mucichi sirraa dhalatu kun maal jedhama? Ilma Waaqayyoo jedhama. Ilaalame. Waaqayyo warra waameef garuu Yihuudootaafis taanaan Giriikotaaf taanaan Kiristoos maalidha? Humna Waaqayyooti. Humni abbaati golboba. Humna abbaati. Kanaaf ka ishee golbobee eenyunni ilma Waaqayyooti. Isa personal existedii ta'e. Isa abbaa wajjin ture sanatu gadi dhufe jechuudha. Hafuurri qulqulluun Maariyaamiin irra bu'uun isaa Maariyaam qulqullittii Waaqayyoof kan adda baate kan dibamte ta'uu isaa mirkaneessuudhaaf kan dhufe garuu hafuura waa wayiitu dhufe utuu hin taane kallattiidhaan kan dhufe ilma Waaqayyoo isa abbaa bira turedha jechuudha. Kana rogannaa qabadha. Inni kun maal jedha Filiphisius boqonnaa 2:6 inni bifa waaqayyummaatiin utuma jiru jedha. Bifa waaqayyummaatiin utuma jiru ulfina waaqayyummaa isa abbaa isaa wajjin wal isa qixxeessu wanta qabatanii itti fanitti lakkoofne jedha. Il abbaa isaa wajjin waan wal isa qixxeessu achi ture jechuudha isa wajjiniin. Achi maal ta'e inni ulfina sana gadhiisee jira. Amma isa Kiristoos ulfina kana gadhiiseedha kan jinatti maattu. Kan hin nyaate hin dheebote hin beela'e kana godha jedhaatti ulfina kana gadhiisee namummaa kan uffateedha jechuudha. Baay'ee gaariidha. Ulfina sana gadhiisee akka waan tokkotti hin galle of godhe bifa garbummaatiin dhalate fakkaattii namummaatiin dhalate waan hundumaa maal ta'e nama ta'e. Nama ta'e kan sin jedhaaru hin beela'e, hin rafe, hin kadhate yoo ati naan jette kun naaf keessummaa miti. Sababni isaa nama ta'uu isaa liqimsee fudhadheera waan ta'eef. Maaliidhaaf isin fakkaata? Nama uduu hin taane namni deebi'ee gara waaqayyootti araaramuu hin danda'u waan ta'eef. Wangeela Yohaannis 17:5 irraa akkana jedha. Ammas yaa abbaa ulfina isa utuu biyyi lafaa hin uumamin ansi biratti qaba tureen ofii kee biratti ulfina naa kenni. Bira jedhaan. Duratillee yeroo dubbattu waa wayyettee ta booda yeroo gaafiitti dhufa sanne. Inaadannaa qabadha. Isaa eenyuun bira ture jedhaan. Si biratti qabaadha tureen ofii kee biratti maal naa godhi ulfina naa kenni jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6:61 irraa Yesuus immoo bartoota isaa kana irratti gungumuu isaanii beekee kun isinitti gufataa jedheen. Maal irra gunguman isaan? Kan nyaatta foon kiyya, kan dhudda dhiiga kiyya jennaan namoonni baay'een Kiristoos dhiisanii biraa garagalan. Akkasumas duuka buutonni illee gungumuu isaanii dhageennaani isinis hin gungumtanii jedheen. Ilmi namaa gara iddoo dur tureetti yoo ol ba'u yoo argitan attamree jedheen. Ilmi namaa garam jedhaan gara iddoo dur tureetti. Gara iddoo dur tureetti. Qaman ture gaafa jedhu divine nature waaqummaa jechuudha. Isa kan rogannaa qabadhaa. Sababni isaa namummaa waaqummaa gara waan ta'eef. Ilmi namaa gara iddoo dur tureetti jedha durachi ture jechuudha. Kanaaf gaafa yeroo dubbatu hundeen isaa Milkiyaas keessatti kan duriiti wanti jedhameef. Hafuurri jiraachisa foonumaa dhimma hin baasu dubbina ishee dubbadhe kun jireenya hafuurasii jedha jechuudha. Gara dhumaatti. Mul'ata boqonnaa 19:12 irratti inni dubbate iji isaa akka barbadaa ibiddaati maqaa isa irratti caafamee jiru sagalee waaqayyoo jedhama kan jedhame kun isuma wangeela Yohaannis boqonnaa 1:1. Kanarraa obboleessi kee maal jedhe? Maqaan isaati malee maalummaa isaati miti jedhe. Kanu jedhaarrullee si jammar maqaadhaa sagalee waaqayyoo kan jedhamu kun maqaa isaati. Inni garuu eenyummaa isaa kan ibsu isa wajjin turedha. Isa eenyummaa akka abbaa qabudha jedhaarra. Lakkoofsa 15 irraa afaan isaa keessaa billaa gara lamaan qarabeetu ba'a. Billaa kana yeroo jennu obboleonni keenya billaa fiduudhaaf dhufe gaafa jedhu billaa ittiin nama waraanuudhaaf dhufe jedhanii marii gaafa dheengaddaa obboleessa koo waajjii wajjin namni tokko mareetaa ture billaa fiduudhaaf dhufe billaa bitadhaa jedheen kan inni jedhe dubbii afaan isaatii ba'udha. Dubbiin afaan isaatii ba'u billaadha kan inni jedhaa ture. Sanillee dogongora macaafa qulqulluu macaafota hin beektu hubattanii kanaaf dogongortuu jedha macaafni qulqulluun. Baay'ee gaariidha. Eeshi cuunfaa yoo inni dheekkama lakkoofsa 16 maal jedha? Uffata isaa irratti gudeeda isaa irrattis mootii moototaa gooftaa gooftotaa jedhamee irratti barreeffamee jira. Kanaaf Yesuus Kiristoos mootii moototaati gooftaa gooftotaati. Mul'ata boqonnaa 17 lakkoofsa 13 isaan kun yaada tokko qabu
humna isaaf aboo isaanii dabarsanii bineensichattiin kennu isaan hoolichattiin ka'u. Hoolichi ka jedhame nuni ilaa hoolaa waaqayyoo isa cubbuu biyya lafaa irraa fuudhu jedhe. Hoolichi garuu gooftaa gooftotaatii mootii moototaa waan ta'eefi isaan immoo warri isa wajjin jiran warra waamaman adhafannoo gooftaa Yesuus Kiristoositiin du'a isaatiin isin hundinuu waamamaa jirtu nullee isin waamaarraa waamicha kana warri dhageeffattan. Warri fo'aman Kiristoos naaf du'e jedhanii warri filan warri amanaman hoolicha wajjin moo'u jedha. Hoolicha wajjin moo'u. Kana booddee isaan kun eessaa dhufan kan jedhamuuf warra rakkina guddaa keessa darban dhiiga kootiin uffata isaanii kan miiccatan jedhamee sagaleen isaaniif dhugaa ba'a jechuudha. Kanaaf Kiristoos gooftaa gooftotaati mootii moototaati. Nama waaqummaa kan qabudha. Exactly kanadha kan eebbifame xumureera. Thank you. Xumare anillee xumureera. Amma xumureera. Gaafii afaanii sana. Yeah. Okay. Amma gaafii daqiiqa 7 jennee daqiiqa sii qabaa gaafachuu dandeetta. Anattu jalqabe waan keessatti na gaafadhu. Eshi. Daqiiqa na qabishi. Okay, daqiiqa 7 jechuudha. Itti fufu. Okay. Itti fufu. Ongode rakkina hin qabu. Tole, wangeela Yohaannis boqonnaa 5:30 irratti ergaa wangeela Yohaannis boqonnaa 5:30 ni fudhattaa? Ati. Gaafii. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5:30 anumna kooti homaa gochuu hin danda'u. Eshi dhaabi ishee dhaabi. Daqiiqa dhaabi kaa. Dhaabeen jira. Thank you. Koi, zin baata dhaggeeffadhu. Okay, sorry, stack godhe. Bilbila irraa baasa amma. Okay. Sorry, Maatiyus wangeela Yohaannis boqonnaa 5. Bilbilatu stack nagelaa godhe dhiifama. Yoo jedhe. Yes. Okay. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5:30 asin naalaan. Nan dubbisa. Yesuusitti dabalee anumna kootiin homaa gochuu hin danda'u. Abbaa koo irraa akka dhageettan farada. Firdiin ani faradus qajeelaadha. Eeruu kana ni fudhattaati. Ibnu. Ni fudhadha iyya. Okay. Kanaaf Kiristoos abbaadhaa waaqayyoon abbaa jedheera jechuudha. Kanaaf Kiristoos abbaadha jechuudha. Uuma isaa. Eerucha ni fudhattaa sin jedhan. Eeruu ni fudhattaa sin jedhan. Eeyyee eeruun fudhadha jedhe. Kanaaf maal jedhee akka abbaa irraa dhageetti jedha. Kanaaf akka musliimaatti Yesuus Kiristoos illee musliima jettee sila dubbataa turte waan ta'eef. Obboleessa koo na dhageeffadhu. Yeroon kiyya. Maal jettee qonna dhageeffadhu. Yesuus Kiristoos musliima jettee dubbatteetta. Na dhageeffadhu mee gaafii si xumuraa. Akka musliimaatti waaqayyoon abbaa jedhanii waamuun sirri moo sirrii miti? Dhagaartaa? Okay, galata abbaa jedhamu afaan Oromooti waan ta'eef Quraana keessa hin jiru. Jechi abbaa jedhu afaan Oromooti. Afaan Oromoo Quraana keessa hin jiru. Quraana afaan Oromooti. Kiristoos Yesuus jecha haadhi uumaa jedhamutu jira. Dhageeffadhu. In fudhadha jetteetta eega ka fudhattu ta'eeti Kiristoos ammoo waaqayyoon abbaa jedhee waameera waan ta'eef isin maal jettanii Kiristoos musliimaa jettan amma yeroo ati dubbattu. Kanaaf Kiristoosiin macaafa qulqulluu ka Quraanaa musliimaa ka macaafa qulqulluu garuu musliimaa miti. Sababni isaa inni maal jedheera waaqayyoon abbaa koo jedheera waan ta'eef gara gaafiittaa nutti darbinu. Gara gaafittaa nutti darbinu. Kana inni sababni isaa abbaa kooti jedheera waan ta'eef abbaa onneen jettu waan ta'eef. Okay, kun suuraa 19ffaa ayata 88-92 irratti atunuu jalqaba dubbatteetta waaqayyoon abbaa jedhanii waamuun akka samiif dachii tarsaasuuti. Kanaaf Kiristoosiin inni macaafa qulqulluu musliima miti. Inni abbaa jedhee waama waan ta'eef isin biratti abbaa jedhanii waamuun hin danda'amu. Gara gaafii lammaffaatti. Xumureera kana. Gaafii kan kennaa deebifteetta kaa gaafii naa deebifteetta mitire? Gaafii lammaffaadha. Maal jettee dubbattee Yesuus jecha Allaatii jette. Ibnu dhagamaa sagaleen kee?
Ibnu. Amma ni dhaga'ama. Amma dhufeetiin hin jira. Neetworkii wannoo jedha. Wayyoo. Gaaffii lammaffaatti. Okay. Gaaffii lammaffaatti. Yesuus itti dhufaar. Yesuus jecha Allaati. Jecha Allah biraa ta'edha jette. Ingiliffisaan akkana jedha. The word from God jedha. Of Godinii fi from Godin jecha garagaraati. Kanaaf Kiristoos jecha abbaa biraa dhufe moo jecha abbaa keessaa bahedha akka Quraanaatitti. Suura 3:45 akka irratti akka jirutti. Jecha Rabbiin biraa dhufe moo Rabbiin keessaa dhufe? Jecha argamedha. Jecha no. Jecha Rabbiitiin argamu jecha Rabbii. Jecha argamedha. Suura 3:45 qoqoo ishii naadhaab hold on. Jecha Rabbiitiin argame. Jecha Rabbiitiin argame moo jecha Rabbiitiin ni? Inni jecha Rabbiiti moo jecha Rabbiitiin argame? Jecha Rabbiitiin argame. Inni jecha Rabbiiti moo jecha Rabbiitiin argame jennaan maal naan jette? Okay, hold on godhi ragaa si baasa. Naadhaab. Jecha Rabbiitiin argamee fi jecha Rabbiiti ka jedhu garaagarummaa naa qabadhaa. Okay. Okay. Sorry, aga baafadhuuf naa obsi wal jala na yala waan ta'eef. Okay, kun suuraa kan argine. Okay, amma yeroo ati dubbattu bari jecha Rabbiiti jecha Allaatiin aan jettee turte. Jecha Allaatiin ta'ee duun taane jecha Allaati. Argadhe. Sin bisa dhaggeeffadhu. Suuraa Al-Imraan ayata 45 irraa sadaffaa akkuma jette ayata 45 irraa dhaggeeffadhu. Behold, the angel said, O Mary, Allah gives thee a glad tidings of the word from him. His name will be Christ Jesus, the son of Mary. Hold in honor in this word and hereafter jedhan kanaaf inni jecha Allaati moo jecha Allaatiin ta'e jedhaattan jecha Allahaatiin ta'e iddoo kanarratti Quraana suuraa Al-Imraan suuraa 45 irratti bikalimatin min maal jedhaa jecha isaa irraa naa baasi daqiiqaa dhaabitti ragaa naa baasi jecha isaa biraa ragaa naa baasi. Kino baasutti hin jira dhageessa. Baasi dayyaa dhaabiti. Baasutti hin jira. Daqiiqaa namooti yeroo. Itti fufi rakkina qabu. Gaafi takkatti qofa si gaafata kana booddee. Dhugumatti Rabbiin jecha isa biraa ta'e kan maqaan isaa Almasii isa jedha. Jecha isa biraa ta'e jechuun iddoo kana ayata mootii 59 irratti kinoo hiikeetiin hin jira. 59 irratti hiikeetiin hin jira. Inna Allahi kamathali Aadama. 59 irratti kan jiru Rabbiin uumama keessatti Aadamin ta'i jedheen Aadamis ammootiyyuu ni uumame. Itti fufeetiin inni isaanis ammootiyyuu ta'i jedheen isaanis ammootii kan hin argameetiin hin jiru. Dubbii Rabbiitiin argame malee dubbii Rabbiitiin hin jiru. Isaan dubbii Rabbii osoo hin taane dubbii Rabbiitiin argame jechuudha. Dubbii Rabbiitiin bira darbi bakka. Okay. Suuraa arfaffaa. Sorry, maalli daqiiqaan. Okay. So okay, isa biraa ta'e isa biraa from ka jedhu jalannaa qabadha. From ka jedhu yaadannaa qabadha. Okay. Suuraa arfaffaa ayata 171 irratti inni spirit of God jedha. Hafuura Rabbiiti jedha. Hafuura Allaati jedha. Kana fudhattaa? Baasi. Yeah. Okay. Dhaabi ka daqiiqaa. Dhaabeen jira. Okay. Dhaabi. Yoo dhaabdee fi I think Quran 8 jira. Okay. Mee osi bira jiraate baasii ande. Okay, kunooti. Maaliifin baasa anatu fidate moo? Osam rakkina qabu hold on daqiiqa manaa qabate. Beeki hafuura Rabbiiti jettee turte beeki. Eka, spirit of God. Spirit. No, hafuura Rabbiiti jettee ragaa bittaanatti agarsiisa. Hafuura Rabbiiti kan jedhu achirra. Taadhaa si baasana dhaggeeffadhu kamaaf si hin baafne. Afaan Oromootiin dubbisi.
Ingiliffaan dubbisaa Arabiffana iyyaa nan guyyaa guutuu Afaan waamaa Oromootiin oolle. dubbisi. Era ati Arabiffa guyyaa guutuu Afaan waamaa oolle. Oromootiin dubbisi. Ingiliffaan si dubbisaa dhaggeeffadhu. Afaan Oromootiin dubbisi files. Afaan Oromootiin Dhaggeeffadhu Ingiliffaan si dubbisaa. Afaan Arabiffaan waamaa Oromootiin oolte hoo maal? No. Afaan Oromootiin Arabiffaa dubbisi. iyyaa Arabiffaa hoo nagaraan jillee? Na dhaggeeffadhu anka Ingiliffaa qaba Quraan Ingiliffaa qaba. Si dubbisi. Eeshi akkana jedha. All people of Jedhu book commit kaasirratti no namooti hafuura rabbiitiin jedhu quraana irra kan. Ingiliffarraa akkana jedha. Nor say of Allah out by the truth. Christ Jesus the son of Mary was no more than the messenger of Allah. And his word which is bestowed on the Mary in the spirit proceeding from him. Hafuura isaa isa keessa ba'e jedha. Yeroo dubbatu hafuura isaa proceeding from him isa keessa kan ba'e. Karaa biraatiin immoo his word ka jedhu laatiin jedhu jettee. Okay. Brother Becca. Brother. Isin dubbifadha. Tole brother. Tole. Ingiliffaan kilirri akka jedhu bakka dhaabi. Bakka dhaabi daqiiqaa dhumaa. Dhaabi. Bakka dhum. Ishi gaafii biraa. Lubbuun kan kee ruhiin kan kee harka isaa keessa jira. Kan amantaa? Ruhiin kee lubbuun kee harka isaa keessa jira amantaa? Baay'ee ishi paawuzi naa godhu. Daqiiqaa dhaabi. Ragaa. Daqiiqaa naa dhaabi. Daqiiqaa dhaabi ishi. Dhaabi kaa. Dhaabi. Sakandii jaa qofa. No. Sakandii jaa qofa qabda. Uduu dhaabi siin jedhu bira darbitee. Allaala. Aslaala. Okay. Sakandii dhaabeetti nin jira. Sakandii jaa qofa. Na dhaabi. Hadiisa naaf himi. Sahih al-Bukhari. Hadiisa. Sahih al-Bukhari. Baafadhu shi. Sahih al-Bukhari. 33-48. Qoy hadiisan baafadhu. Baafadhu. Bukaarii meeqa? 33-48. Bukaarii meeqa? 48. 33-48. Ashi baasittiin jira. Ashi baasittiin hin dubbisa. Baaftee? Dubbisa. Aslaalam. Eeshi. Akkana jedha. Allah's messenger. Ergamaan Rabbi jedhan. Said, by him in whose hand my soul is. Daqiiqaan kee dhumatee jira. Daqiiqaan kee dhumatee jira. Daqiiqaan kee dhumatee jira. Na dhageeffadhu. Daqiiqaan kee dhumatee jira sin jedha. Qabadhaa obboloota koo. Daqiiqaan kee dhumatee jira. Harka isaa keessa. Daqiiqaan kee dhumatee jira. Ragaa naa baasi jette uduu. Daqiiqaa kee Uduu ragaan dhumatee baatu jira. goota. Obboleessa kee dhageeffadhu. Yeroo ati dubbisa jalqabdetti oongoodha. Ragaa baasi jette ragaa udaan si baasu daqiiqamaa oongoodha. Dubbisa jalqabdetti oongoodha. Daqiiqamaaf oongoote hangaafi afaanis gaafadhe. Jalqabuma sakandii jaatu siyaasa jedhamu. Never on gochuu sirran turre haqaan dubbisee fixuuf sababni isaa. Dubbisa jalqabdee jirta barsiisa. Obboleessa koo anama akka kana laal. Aldhaabii. Injiru wanti tokko. Laal. Dhageeffadhaa amma jeequu jalqabde. Sababni isaa durumaa udaan daqiiqaa na qabsiin jedhu. No haqaan si dubbisuuf ana afaanin si gaafadhee jennaan situ ragaa naa fide. Haqaan si dubbisee fixutti. No, hagan dubbisee si fixutti dubbachuu sirran turre. Sababni isaa situ maal naan jedhe? Ragaa naa baasitu jedhe. No. Ragaa naa baasi gaafa naan jette dhaabu sirra ture, oongochuu sirran ture. Hin danda'amu. No. Ana afaanis si gaafannaan situ bee ragaa naa baasi naan jedhe. Walamaaf hin dubbatin ayyi. Echi gara gaafii keetti darbe. Obboloota koo asiin qabadhaa. Amma bakka barsiisa. Sana xumurreetti ni jira. Kana dhageeffadhaa obboloota koo. Ruhiin Nabiyyi Muhammadiitu harka isaa keessa jirti. Harka isaa keessa jirti. Maal jedhee? Baay'ee dhufuusaan. Hadiisa irra jiru wanta akkas jedhe. Dhageeffadhaa. Jedhu barsiisa. Kunoo laala. Itti fufi. Kunoo laala. Barsiisa dhageeffadhaa. Baay'ee. Barsiisa hin jedhu. Amma gaafii kiyya. Gaafii kiyya. Waayee ajaa'ibaa. Barsiisa xumurtanii jirtan mara bashan immoo irra. No, situ rabbashee bar. Daqiiqa naa qabdee dubbisu ofii keetiin aan jette ana afaanis si gaafadhe. Ana afaanis si gaafadhe ofii keetiin naa dubbisi jedhe. Barsiisa xumurtanii jirtan. Bille. Dhumarra akka daa'immanii goote bille. Barsiisa xumurtanii jirtan. Itti fufi daqiiqaa si jalqabeera. Osoo hin jalqabin maaf jalqabdu?
An zero si godha rakkina qabu itti fufi kunoo yoo start si godha itti fufi. Barsiisoo son jalqabin. Maal ta'u jira si amee garii seetii godha. Isaa fi Yesuus tokko jettanii moo garagara jettanii? Isaa fi Yesuus tokko garagara jettanii amantan barsiisa. Garagara. Erga garagara taatee maaliif ammootii Quraana keessa ammootii iyyuu Iisaan dubbii Rabbiiti jettanii ma fidattan? Situ macaafa qulqulluu borcee waan ta'eeffachuun jira jedhe malee an kompiliitili sunuu Kiristoos miti jedhee amanaan. Isa fakkeessuudhaaf no isa fakkeessuudhaaf irraa korojee ati macaafa qulqulluu ni fudhattaa? Baaybilii Giriikii ni fudhattanii? Baaybilii Giriikii ta'uu isaa tokkorra kan jiru baaybilii Giriikii ni obboleessa koo Giriikiin anuu Giriikiin fayyadama. Giriikii ati dubbiftee isaa akka hin beeku malee anuu Giriikiin fayyadama. Eeyyee ni fudhadha. Okay, Yohaannis tokko sin gaafadhaa poos naa godha kanaaf dhaama. Anuun qaba ka Giriikii maal katibaaf maal fayyada? Naaf dhaama barsiisa. Kunoo dhaabeera. Yohaannis tokko irratti baay'een Giriikiidha. Waaqayyo dubbii ture jedha malee dubbii Waaqayyo ture hin jedhu ni fudhatta moo hin fudhatta? Anuun qaba Giriikiin. Giriikii ana waan fiddoo isaa fuudha. Anuun qaba Giriikiin. Yohaannis dhageeffadhaa barsiisa. Obboleessa koo. Ishee erga qabaattan dhageeffadhaa. Waaqayyo dubbii ture jedha. Waaqayyo dubbii ture dubbii Waaqayyoon hin ture jedha. Ni fudhatta. Erga qabaattan dhageeffadhaa. Jechi Giriikii dubbii jedhu hin jiraa? Dubbiin Giriikiin keessa jechi dubbii jedhu hin jiraa? Waaqayyo logos jechuun dubbii jechuudha. Waaqayyo. No logosi kun anillee qaba ka. Hiikni isaadha yeroo logosi anillee qaba kunoo. Kunooti logosiin. Logosiin. Kunooti logosiin. Goitti afaan Oromootti hiikamu Waaqayyo dubbii ture jedha malee dubbii Waaqayyo ture hin jedhu. Never. Kunooti laal logos. Kunoo laal logosiin kun never illee hin jiru. Ni fudhatamoo fudhatan barsiisa. Logosiin. Waaqayyo dubbii ture jedha malee dubbii Waaqayyoon hin ture jedhu ni fudhatamoo fudhatan. Dubbii eessaa fuutaati? Dubbii jechi Giriik keessa dubbii jedhu hin jiraa? Ni fudhatamoo ni fudhatamu. Maaf hin fudhanne anuu kunoo Giriik fayyadama. Logosiin wayita afaan Oromootti hiikamu Waaqayyo dubbii ture jedha. Eenyutu hiike? Fayyadisi barsiisa Giriikiin beektu saniif akkanatti dhaabdaa. Ishi. Ishi anatti ragasi kenna poos na godhu. Ragasi kenna. Maali poosii godha kunoon qabanillee. Never kunootiin qabanillee. Waaqayyo sagalee Waaqayyo ture jedhu kan Waaqayyo sagalee ture ta'u ishi dura. Ati eessaa fuute jechi Giriikiin sagalee jedhu eessaa dhufu? Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 40. Dhageeffadhu Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 40 irratti Iyyasuus Kiristoos akkuma ani nama jedhe afaan ofiitiin ani Waaqa ofiin jedhe. Okay, baay'ee gaariidha. Jee abbaa isaatitu ati Waaqayyodha jedheen. Inni ani abbaan tokko jedhe. Ani abbaa isaan gaafan akkuma ani nama jedhe ani Waaqayyoodha ofiin jedhe. Ani abbaan tokko jechuun yoo waaqummaa isaati clearly. Hin gaafanne akkuma ani nama jedhe Waaqayyoodha jedhe barsiisanaaf deebisi gaafii kiyya. Word to word ani Waaqayyo hin jenne aniif Waaqayyo tokko jedhe malee. Aniif Waaqayyo tokko jedhe malee kallattiidhaan ani Waaqayyo hin jenne. Baay'ee galatoom. Isaayyaas rachaa boqonnaa 45 lakkoofsa 9 irratti ana Waaqayyoodha ana malee Waaqayyo kan biraa hin jiru kan jedhu sun eenyu? Isaayyaas? Isaayyaas rachaa boqonnaa 45 lakkoofsa 9 irratti ani Waaqayyoodha ana malee Waaqayyo kan biraa hin jiru kan jedhu sun eenyu? Abbaadha Kiristoos ammoo ilma isaati kanaaf Waaqa jedhame inni. Okay, galatoomi. Isarraa dhalateen. Waaqayyo abbaa Waaqayyo biraa tokko hin jiru Yesuus Kiristoos ammoo nama jechuudha. Hayyee galatoomi. Sansitu jedhe. Sansitu jedhe macaafa qulqulluun aniif abbaan sansitu jedhe wangeela Yohaannis boqonnaa 30 irratti aniif abbaan sun maal jedheera tokko jedheera ishee itti fufu tokko jedheera waan ta'eef yalla ishee rakkina qabu aniif kun abbaan tokko jedheera waan ta'eef Yesuus hin waaqessitamoo waaqessitu Yesuus hin waaqessitamoo ittiin godhee waaqessa abbaa hoo waaqessitamoo waaqessitu exactly waaqessa isatu akkas jedhe waan ta'eef Kiristoos abbaa fi Yesuus Kiristoos foonummaadhaan abbaa waaqessamoo waaqessu yeroo lafarra tureetiin jedhe yeroo gabaabduudhaaf ergamoota gadi ta'e waan jedhuufi eeyyee bakka kiyya bakka bu'ee sagada kadhata tureera bakka kiyya gabbu'ee tureera sababni isaa ni waaqessa obboleessa kiyya ni waaqessa eeyyee
Yesus Kristos abbaa qofa waaqessa ati abbaa fi ilma waaqessita kamtu waaqa dhugaa waaqessa. Baay'ee gaariidha. Kiristoos isatu maal jedhee anattillee amanaa abbaa Kamtu waaqa kiyyattillee dhugaa amanaa akka waaqessa jedhe. ati abbaa fi ilma waaqessiti Yesus Kristos abbaa qofa waaqessa kamtu waaqa dhugaa waaqessa sifi Yesus keessa. Okay. Sabab macaafni qulqulluun akkana jedha. Deebisii deebisana dhageeffadhu. Paawuzii godha Kamtu barbaada. waaqa dhugaa Wangeelii waaqessa Yohaannis barsiisa sitti waaqa dhageeffadhu. samoo Yesus Kristos waaqa dhugaa waaqessa. Biyya lafa nuuf. Si dhaabeeraan na dhageeffadhu mee. Si dhaabeeraan na dhageeffadhu. Si dhaabeeraan na dhageeffadhu. Gaafii kiyya Deebiin kan kanatti kee. ilaalaa gaafii afaan. Deebiin kan kee kunuuti. Deebiin kan kee kunuuti. Yesuus deebisee karichi dhugaan jireenyi ana. Anaan yoo ta'e malee eenyullee gara abbaatti nan yoo ta'e saganni kiyya. Saganni Dinis ragaan gaafa sittu waaqa dhugaa waaqessa moo sittu waaqa Yesuus waaqa dhugaa waaqessa. Kiristoos waaqa dhugaa akka ta'e ragaa si baasa paasu naa godhu. Paawusii godha qoy na Ani dhageeffadhu. Waaqa san dhugaa akka ta'e. gaafanne gaafii ani gaafatiin hin ala naaf hin deebisin sittu waaqa dhugaa waaqessa moo Yesuus waaqa dhugaa waaqessa. Ati Yesuusiiti abbaa waaqessita Yesuus Kiristoos abbaa qofa waaqessa kamtu waaqa dhugaa waaqessa lafa naaf kaa'e. Okay. Asii dhageeffadhaa. Waan macaan qulqulluun jedhu. Warri dhageeffachuu barbaadan. Si dhaabeera daqiiqaa. Qalba qaaliin Daqiiqaa fi kee dhaabeera. barsiisa qalba qaalii qofa Ilmi barbaada. Waaqayyoo dhufee isa dhugaa sana baruudhaaf hubannaa akka nuuf kenne nuyi beeknaa. Nu isa dhugaa sana keessa ilma isaa Yesuus Kiristoos keessa hin jiraanna. Waaqayyoon inni dhugaa jireenyi bara baraa isa kana jedha. Kanaaf Kiristoosis waaqa dhugaati jechuudha. Itti fufi. Si xumureera. Waan hin gaafatin maaliif dubbatu ta'eera inshaallah kan. Ragaa hojii si dubbise kaa. Kiristoos illee waaqa dhugaa ta'uu isaa. Sagaleen kan kee hin jiru. Sagaleen kee hin jiru. Sagaleen kee hin jiru. Agamma daqiiqaa afur jirtanii namoota hin jiru. Daqiiqaa afur irratti naa deebisa. Osnaa godha. Sorry. Osoo ani dubbatiin daqiiqaa kana muluu maal figettan? Itti fufi ishee Maaliif daqiiqaa afur irratti dhaabdanii? Daqiiqaa afur irratti dhaabdanii turtanii mi? Na dhageeffadhu. Na dhageeffadhu. Daqiiqaa afur irratti. Yeroo Osoo ani namooti ati dhaabinaan hin jenne sagaleen kan kee shishi jedhaara jalaa. No na dhageeffadhu. Sagaleen kan kee shishi Soo jedha. kanaafiyyuu Sagaleen kan kee wama dhagamaa. Ati hansitu dubbataan jirre malee maaf akka ta'e maaliif beekan daqiiqaan kan kee na bira dhagamaa ture. Na biratti sagaleen kan kee yeroo waliin haasoftan na biratti sagaleen kurkuu jedhu dhagamaa ture. Eshi qalba qaalii qofa. Itti fufi. No. Dhageeffadha yeroo tokko. Eshi amma Ragaa malee siin kennu. Ragaa malee qalba qaalii siin deebisu. Waaqa Yesuus waaqessu dhugaadha. Qalba qaalii siin deebisu. Qalba qaalii siin deebisu. Jecha Kiristoos jedhe ragaa hundumaa. barsiisa bilis waaqa kamtu dhugaadha. Eshi bira dabra. Eshi bira dabra. Eshi bira dabra. Eshi bira dabra. Inni waaqa dhugaa ta'e si baaseera. Tokko lakkoofsa 14 irra foon achitti ta'e sun foon namaati moo foon waaqaati? Maariyaam nama isheerraa namummaa kan namaati qoffate. Kan nama ta'e. Foon namaati moo foon namaati uumaadha moo uumama? Kan Maariyaam uumamtuudha kan namaati nama ta'e sababii saniif ani nuu waaqa walii dhufuu danda'e. Foon Kiristoos uumama moo uumaadha barsiisa? Waara Maariyaamiin irraa dhalatee Maariyaam uumamtuudha. Maaf uumaa ta'e? Uumaadha moo uumama dhalatti mul'atan uumaadha moo uumama foon Kiristoos? Baay'ee si ameeka si deebise. Maal ta'e uumama Maariyaamiin irraa dhalatee Maariyaam immoo Uumaadha moo uumamtuudha. uumama? Maal ta'e sagalee dhagaan jiru mucaan maal ta'e? Eenyutu uume foon Kiristoos eenyutu uume? Wanti hundinuu karaa Yesuus Kiristoos Maariyaamiin kan uume Maariyaami miti Addaamiin kan uume eenyunnini Kiristoos Yesuusin. Eenyutu uume foon Kiristoos eenyutu uume barsiisa? Foon Kiristoos eenyutu uumedha? Foon Kiristoos eenyutu uumedha? Maariyaamiin kan uume Yesuus Kiristoos abbaan karaa ilma isaati kan uume. Dhageettee? Eenyutu uume foon Kiristoos eenyutu uume barsiisa? Yesuus of uume moo kayri inshaallah? Isuma Maariyaamiin irraa dhalate Maariyaamiin garuu Addaamiin kan Maariyaam irraa dhufte.
Of Kiristoos ofuume Kiristoos Maariyaamiin barsiisa. irraa dhalate. Kun xumurame daqiiqaan xumurameera. Thank you. Dhalate mondane uumama daqiiqaan kiyya lama ammattu yoo itti na jala wannoo jettan. Ajaa'iba. Ibnu galatoomi marii bareedaa goone dhumarra xiqqoo girrigirri uumne malee akka bareeda deemnee dhugaa guddaa dubbachuudhaaf thank you very much. Alabaa gaariidhaan deemnee waan si gale seeraa ibsite waan naa galen ibsee gaafii wal gaafanne irratti kallattii garaagaraatiin ta'uu danda'a. Waa hundaafu thank you guddaa galatoomii daqiiqaa lama sii kenna yaada kan kee ibsadhu anillee yaada kee ibsadhee deegaa tokko achiin booda gargara gallaa. Ayyatti fufa barsiisa daqiiqaa shanii keessan itti fufaatiniin. Neetworkiin kan keessirrii miti baay'ee wama jidduun adda icitaadha dhumarra maal akka ta'e hin beekwan. Ayyan neetworkii kootiitiniin itti fufaa barsiisa. Hinga sanii neetworkiin sirrii. Maaliif hin deemte? Maaf deemisi? Chau jadeetiin hin deemaa yi khayr insha Allah kan.